kanan hordofan sirna gadaa ka abboonni isaanii waaqayyoonni isaanii ittiin bulan kana in hordofanii ittiin bulanii ittiin amananii maaliif ittiin amanne eega sirnichi kun abboota isaaniirraa waaqayyoorraa itti dhufe qaamni siyaasaa Oromoo hundi isaatu ka sirna kanatti amanu hin jiru maaliif itti amanuu dadhabee ka jedhu gaafiin lammaffaani uummanni Oromoo gadaa kan eessaa fide akkamitti uumachuu danda'e isin qorannoo keessan keessatti sirna kana Oromoo biraa dhufee Oromoo biraa maddee jedhamee dubbatamaa dhugumaa Oromoo biraa dhufee hundeen isaa akkamitti uumachuu danda'e uummanni kennaa ka jedhu waan qorattan yoo qabaattan hin barbaade. Inni sadaffaan hayyoonni Oromoo ogummaa qabanii dandeettii qabanii jaarama Oromoo jaarama siyaasaa keessatti ijaaramanii jaarama isa keessaan ol dhufu irra ofii jaarama san keessatti ijaaramanii abbaatti ta'anii hoogganan irra jaarama keessa jiraachuu irra kophaa jiraachuu filatu. Maaliifi wanni kun ta'a yoo waan raawwattan qabaattanii rakkoo keessa jirru kana hoo akkamiin keessaa baana haala amma keessa jirru kun haala ulfaataa keessa jirra. Haala hamaa keessa jiraachaa jirra. Haala hamaa kana ammoo akkamiin wal gargaarree haala kana gubbaa aanuu dandeenyaa ka jedhu gaafiin kiyyoo sitti dheeressee ifamaa fayyadaa itti ulfaadhu jaalala waan maayikii deebise. Ulfaadhu jaalladhu hariibuti. Jaaltas faatti tokko deemne gaafa. Okay. Haa ta'u wayyee deebise. Gaaffiin duraa fuudhuu gaafate maaliifitu warri warraan Oromoo deebisanii akka garsirna gadaatti waggaa 8 geeddaran jedhu gaaffii cimaadhaa gaaffii salphaatti deebi'u. Yeroo gadaa sana namooti seeraan buluu seera iddoo lamatti ilaalu yeroo sana seera namaaf seera waaqaa jedhama. Seerri namaa hin diddiiramaa, seerri waaqaa immoo hin diddiiramu. Seera namaa keessatti tumataniitu waggaa 8 akka diramu. By the way, yoo namni balleesse buqqisuun illee jira beektaa waggaa 8 kun eegale. Buqqisuu jira, rikool jettu rifaranjii buqqisuu jira. Warra ammaa kun maaliif akkas hin taane kan jedhe nuti Oromoo durii jin ol qixxeera ne fulalla amalli keenya tokko ilaalchi keenya tokko dhugaa akkuma warra keenya Oromoo durii cakakkimna yaadi keenya diddiirameera eksirna koloonii jalatti eeyyee diddiirameera baay'ee geeddaramee jira waan abashaarraallee waan nutti dhufan baay'eetu jira kanaaf fakkeenyaaf takki si ajaa'iba mooti kutatanii Walaansoo Oromoo lixan lubbuu koo kenneen biyya Oromoo bilisa baasa jedhan maaliifittu uummata Oromoo dhaggeeffatan kan jedhu gaaffii guddaadha. Ammallee ani deebii kanaaf deebiin kennuu hin danda'u garuu waan ani dubbadhu warri Oromoo geggeessan uummata Oromoo dhaggeeffachuu walaansoo uummata Oromootti jedhama. By the way, yoo isaan cimanii waan gaarii hojjetanii waggaa baay'ee irra turan iyyuu dhimma qabu. Garuu yeroo baay'eetu waa balleessaniitu morratu. Utuu waa balleessuu dhiisanii gaariidha. Akkuma kutatanii lixan nama yoo hoogganan waan baay'ee gaarii hojjete deebisanii turuun hin danda'ama garuu tokkos ta'ee gaariidha. Amma kana caalaa keessa lixee waan kana intaluu keessan naqu. Yoo barbaadanii artikiliin sila dubbadhee baay'ee barbaadde guduubee artikiliin katabe tokko jira leadership in organizational problems in Oromo society kan jedhu Google gootee argattaa isa dubbisi kana caalaati kanarran turu gadaan eessaa dhufe jedhu akkuma beektu Oromoon argaaf dhageettiin dubbi dabarsaa argaaf dhageetti kana booddeetti qoratamee bara dheeraadhaaf qoratamee lafa kaa'amee jiru. Kanaaf jettee baay'ee jiraachi keessa galuun barbaannu. Kanaaf hin beeknu amma jirutti beekumsa gahaan qabu.
garuu Oromoo mataa Oromootu gada tokkollee hin jiru. Maaliif ennaa jettee kan Oromoo akka gadaa kana gadaa Oromoon qabu kana dhimma itti ba'ee kan hawaasa bulchatu hin jiru. Dhuguma kan Oromoo fakkaatu qabu warra jiru warra akka Sidaamaa jiru tokko jiru. Qabu garuu akka Oromoo kanatti komplikeetii godhee cimsee kana jaalee jiru kanaaf mataa moo. Hayyooti Oromoo maaliif jaarma keessa lixanii jiru. Gaaffii cimaa guddaa hayyoota Oromoo jennu hayyoota Oromoo baay'ee nationalistii miti. By the way, sabboonota miti baay'een isaa warra barate. Warri sabboonaa ta'an jiru. Warri sabboonaa ta'an immoo jaarmaa keessa galuudhaaf ilaaf ilaameen jiraachuu qabu, wal hubachuu qabu, waliin mari'achuu danda'amuu qabu. Calluma deega namni barate tokko namni dammaqe tokko orderii qofaan itti kennamee waan tokko dubbatin akka itti na jala deeme naa jedhamee utuu misteekiin arganii hin jaallatan. Kanaaf very complicated kanaaf jaarmaa warri barate hundisaa sabboonaa miti warri immoo qara ta'anii dammaqanii keessatti turdiisanii jaarmaan itti badaa isaan hin barbaadu. Isaan hin dhaggeeffatu walitti hin dhufane. Kanaaf gara fuulduraatti nama amanamoo ta'an wallaansoo Oromoodhaaf amanamoo ta'an wallaansoo keessatti hirmaachisuun warri wallaansoo geggeessan warri beektotis walitti dhufanii mari'achaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Amma ammaatti rakkootu jira. Rakkoon kun wallaansoo keessa furamaa inni yaada. Attamatti jabaan jedhu dhumarratti meen ture. Waan baay'ee listi gara saddeetti lafa kaa'ee isa kana keessa deebi'ee haasa'uu hin danda'u. Galatoom hin jedhamu. Mee jaalalwaan dhiifama warri na harka dura baase dhiifama akka malee na uffachaa. Asumarratti Profeesar sirna gadaa keessatti sirni gadaa sun tumsa horate qaba. Tumsa akkamii qaba? Alliance kan jennu kana nama waliin tumsa horatee waraana kan lola san gaggeesse qaba. Dhiifama warri harka na tureetta walumatti waan dhaabbatu hin jedhe. Uummata biraatiin jechuu keeti? Uummattoota biraa tumsa yoo horate tumsa akkam eenyuuf olii? Yoo tumsa hin qabaatin immoo maaliif kan jedhu wanni qorattanii argaa dhageessi keessatti qabdan jira. Beektaa yeroo sana namni hunduu ol saamaa ol lola malee dhufee walitti mari'atee walitti dhufee wanni godhu jiru. Oromoon garuu wanni qaba. Oromummaa kan jedhamu qaba. Oromummaa neeshinaal Oromummaa kana hin jedhu. Kanan ofii koof jaalladhee nama biraafis nan jaalladhaa jedha. Namoota dhufanii alaansii uumuu barbaadanii ijjiin hin uumaa garuu qormaata cimaadhaan teellaatti deebinee akka gaariitti waan barreen qabu. Gara fuulduraan irratti hojjechuu barbaachisa waan akkasii. Tole galatame. Kodri Altasla. Galatoma. Sagaleen kun dhaga'amti. Egaa barumsi kun Profeesar Jaallatanii Asafaa Jaallataadhaa seenaa dugda duubas deebi'anii ammas fuula durattis waan gaaffii nuti ta'uu waan nu barbaachisu nu kaasaniiru galataaf ulfina guddaan qaba. Ani garuu qabsoo Oromoo keessatti waan amma nu qabuu fi waan fuula duratti yaaddo nuti ta'aa jiru irrattanii hundaa'ee gaaffii yartuu kaasuu barbaada. Tokko yaada koo nan gaggabaabsa. Oromoon har'a jiru Oromoo harki guddaan keessumaa inni biyya alaa jiru dammaqina garbummaa kana ni qaba. Waa'ee Oromoo miidhaa Oromoo irra jiru baay'ee dubbata. Ijaaramee akka jaarmiyaatti tuunteen akka dhuunfaatti akkuma wal beekutti akkuma walitti dhiyaatutti dubbata. Yookiis akka maatiitti dubbata. Aara falma yaada wal jijjiira. Kan beekamu Oromoon akka
afaan Ingiliziitti organizing itself by religion and region yookiis immoo gandaa fi amantiidhaan wal ijaaruudhaan beekama. Amma Oromoon himama amantii akka amantiitti baay'ee ijaarame. Kanarraati fooyyofnee akka biyyaatti akka sabaatti akkamittiin wal ijaaruu dandeenyaan gaaffii kooti. Akkuma immoo atuu jettee Oromoon tatamsa'ee falma waa'ee qabsoo jechuun waa'ee rakkoo Oromoo irra jiru kanaa fi waa'ee garbummaa hacuuccaa Oromoon irra keessa jiruu fi furmaata waan jedhu tatamsa'ee faffaca'ee falma malee Oromoon akka sabaattis akkasimmoo hayyuuttis Asaffaa Jaalataa bakka tokko jira. Asaffaa Abaluu bakka biraa jira. Muhammad Abaluu bakka biraa jira. Akka hayyuutti illee qabsoo Oromoo irratti yeroon akkas jedhu Oromoon hundumtuu hayyuun isaas sabni isaas dhaaba siyaasaa tokko jalatti gaaffii tokko jalatti ijaaramuu ture jira jechuutu hin ta'in rakkoo miidhaa Oromoo irra jiruu fi kaayyoo Oromoo irratti walii galanii yoo Oromoo hundallee ta'uu baate yoo hayyoota Oromoo hundallee ta'uu baate hammi tokko wal faana dhaabbatanii akkamiin falmanii rakkoo kana ba'aa Oromoo irra jiru kana fooyyessuu danda'u. Amma diinaaf illee kan gargaarsa guddaa ta'ee jiru isa diinni nu miidhurra isa Oromoon ijaaramuu dadhabee tatamsa'ee faca'u kanatu Oromootti diina guddaa ta'ee jira. Irbaata diinaa taanee jirra. Yoo wal bukkee dhaabbanne malee akka sabaattis akka hayyuuttis yoo hamma tokko hunda miti akkuma jedhe hammi tokko yoo harki caalaan yoo wal bukkee dhaabbate malee qabsoo hamaa kana dukkana nu fuuldura jiru kana wal gargaarsa keessaa bahuu hin dandeenyu. Qofa qofaatti keessaa bahuu hin dandeenyu. Kan biraan wabuun waan saba isaa dhaggeeffataa jiru hin fakkaatu. Waboo yeroon jedhu waraana utuu hin ta'in humna waraanaa utuu hin ta'in geggeessaa isaati. Yeroo dubbannu yeroo haasofnu qabsoodhumatti kan Oromoo gashee gadaatu badee dimokiraasiitu badee Oromootu miidhamee jenneeti. Garuu dimokiraasiin jennu kun gadaa deebifnaan kun dhuguma nu galeeti moo ofuma haasofna akkuma jecha haaraa tokkotti fudhanne. Utuu nu galeera ta'e akka inni nu gale kan ittiin mul'atu waraana Oromoo har'a bosona jiru warri geggeessani saba Oromoo dhaga'uudhaan. Isaan immoo dhaga'an jirani afaan isaaniitiin was ba'anii yoo feetanii waan nuti jennu dhaga'aa yoo dhiiftan immoo dhiisaa qabsoo kanarra kan qooda fudhattanii bu'aa mataa keessanitti hojjettaniiti malee warri biyya alaa jirtan kun faayidaa hin qabdanii waan nu gargaartan hin qabdanii nuun jiranii jiru. Qabsoon kun garuu akkasitti fuulduratti deemuu hin danda'u yoo wal gargaarre malee wal bukkee dhaabbanne malee. Warri waraana Oromoo bakka bu'anii saba Oromoo biyya alaa jirus isa biyya keessa jiru yoo dhaggeeffatanii yaada fudhatan malee qofaa isaanii deemuun sirrii hin ta'u. Kanaaf dimokiraasiin kun nu galeera moo ofumaa odeessinaa? Yoo akkasitti deemnee mootummaa taane maal fiduuf deemnaa? Amma akka atu nu barsiifte nu yaadachiifte Oromoo naannoodhaan kutuu garaagaraa hin ba'in gara Oromoo akka Oromootti ture sanatti ji'a ja'a taa'eeyyuu walii wajjin mari'atee Oromoo rakkina haaraa irra jiruu fi fuulduratti itti dhufuu danda'u mari'atee falataa ture. Inni har'aa immoo akkatu jette guyyaa tokkoyyuu walii wajjin taa'ee hin mari'atu. Rakkoon keenya amantiidhaan faca'uudha moo gar tokko? Fuuldurri keenya maal fakkaata akkasitti? Galatoomi kanumaan hin gabaabsa. Galatoomi.
Pamakan alawane. Itu ya. Galatoomeen bolawaan. Dammaqna garbummaa jettee baay'ee Far inni dubbate tasfaadha jaltasaadha yetu. tasfaa jala tasfaa I'm sorry. Diboona godhu jala tasfaa. Dammaqna garbummaa dhugo dammaqna garbummaa kun garbummaa beeku qofaan bilisummaatti nama hin geessu beektaa? Garbummaa bartee akkamittiin garbummaa kana furmaata fidaa jettee yeroo itti yaaddee sabboonummaa horattee ijaarsaan nama baay'ee hedduu qalbee ijaaramee tooftaadhaa fi tarsiimoo tolchatee wal'aansoo bineensaa qofaadha kan inni dubaraatti deemu. Garbummaa qofaa beekuun rakkoo guddaa ta'uu danda'a. Garbummaa bartee utuu garbummaa irraa gara biraatti tun ce'anii yoo hafe gadaantummaa mataa keessatti qabaatanii wal'aansoo jibbuu danda'ama. Waanuma jiru fudhatee iddoo jiran namatti ta'uu danda'a. Nama baay'eetti waan akkasii kanatu mul'ata yeroo inni hoo'u. Fakkeenyaaf nama baay'een dhaga'e nama biyyatti galanii lafa fudhatanii maal jedhu lafa Oromoo hiramaa jira ani waan dhaqee fudhadhe maal qabaa manni gurguramaa jira nama fudhachaa jira ani waan fudhadhe maal qabaa jedha maal fiduu danda'a wanti kun nyaaba attamitti gargaara jedhanii tun gaafatin garbummaa isaa beekuuf qofaan ga'u. Walaa dammaqina bilisummaa mataa keessatti argachuu qabaa. Kun immoo maalitti geessaa fragmentation isa jedhu. Akka ol beekaniin amantiidhaan gandaan of ijaaruu akkuma sila jedhe abooshaa waliin of ijaaruu maalan rakkoo koo maalan godhadhaa gaafan du'u eenyutu na awwaalaa ijoollee gaafan heerumsiisu eenyutu na bira dhaabbataa kan jedhu. Kun hunduttuu beektaa hammina hin qabu garuu yoo isa waan akka itti ijaartu kana qofaa ta'e hammina guddaadha. Yoo isa godhachaa amantii keessatti ijaaramaa gandaanis naannoo olbeettus ijaaramaa akka biyyaatti yaaduu dandeessa rakkoon tokko hin jiru. Yoo akka biyyaatti yaaduu dhiiftee isa fudhattee deemtu qofaa ta'e rakkoo guddaadha. Sabboonummaa hin qabdu jechuudha sabboonummaa. Namni sabboonummaa qabaachuu qaba. Sabboonummaan maali? Dammaqina polotikaa qabaatanii waa'ee biyya ofii yaaduu, waa'ee uummata ofii yaaduu, rakkoo uummata ofii na'u, olii na'u, wal jaallachuu. Utoo wal hin beekin, utoo fagoo jiraattee wal jaallatte sabboonaa taate maaliif dhimmi kee wanta ol duukaa ta'eef kunutu irraa irratti kun kan agarsiisu sabboonummaan Oromoo guddatee lafa barbaadu hin gahin jira jechuudha. Salphaatti. Sabboontota Oromoo baay'ee miti baay'ee wayi. Oromoo miliyoonii 70 ta'ee sabboonuma Oromoo meeqa akka ta'an hin beeku baay'ee xiqqaadha. Maaliin beektannaa jettee waan Oromoon hojjetu irraa ilaaltee waan inni itti jiru waan inni yaadu haasaan naasa'u dhaggeessee namni kun sabboonaa guutuudha moo guutuma jettee baruu dandeessa. Akkasitti sabboonaa baay'een hin jiru. Garuu namni wacee fakkeeffatu baay'eetu jira. Warri nagadatti baay'ee jira. Kanaaf sabboonummaan keenya guddatee lafa barbaanne hin geenye. Kanaaf hojii baay'ee barbaachisa. Sila waa'ee Oromummaa dubbannee ture. Oromummaan sadarkaa baay'ee qaba. Beezik Oromummaa isa duraa kan jedhu. Dhalootumaan kan dargattu afaan dubbachuun kan dargattu an Oromoodha itti kan dargattu. Kun ga'a miti. Sadarkaa lammaffaatti sabboonaa yoo taatu sabboonaa jechuun nama aadaa biyya isaatiif quuqamu, nama uummata isaatiif quuqamu, nama biyya isaa jaallatu biyya isaaf nama waa hojjechuu nama carraaqu. Isaan iyyuu immoo walqixxee miti sabboonaa keessaa immoo kan caalutu jira. Kan caalee amma fakkeenyaaf ijoollee Oromoo sabboonaa keessaa yaboota cimoodha. Sadarkaa olaanaa irra gahan maaliif lubbuu keenya laannee uummata keenya bilisa baafnanii dhaga'an. Garuu immoo akkuma jetteyyuu hoogganooti immoo takki hausaan karaarraa maqan argina.
yeroo isaan waan hin taane dubbatan argina. Kun maaliif ta'e yoo jennu gaaffii guddaadha. Uummata Oromoo mari'atee wanta kana irratti mari'achuu qaba. Isaan iyyuu dhufanii uummata Oromoo wajjin haasa'anii amansiisuu qabu yaada isaanii sana yoo sirriidha ta'e. Yoo sirriin ta'e taane immoo uummatarraa baratanii deemuu qabu. Kanaaf sabboonummaan namni hundumtuu sabboonummaa isaa yeroo yerootti guddifachuu qabu. Warri laga jiranis hoogganoottis sabboonummaa isaanii sana guddifatanii akka itti Oromoo qaban akka itti uummata Oromoo duukaa deemsan fakkeenya ta'anii hoogganaa akka ta'an irraa eegamatu danda'ame. Hawwa akka jennu kanaa tootaalii isaan gatiin qabanii isaan hin xinneessuu keenya miti. Kanuma barbaannu akka isaan waan barbaannu caalanii akka isaan argaman barbaannu. Nama rabsuu gad baanee nama xinneessuu warra akkasii gatiin qabdu jechuun gatiin qabu. Nama kiyyaatu ofitti qabattee barsiifattee of duukaa deemsuu danda'uu qabdu. Dammaqinni hojii barbaada. Nama waa hubachiisuu barbaada. Beekumsa bilisaa barbaada. Beekumsa bifa lama jira. Beekumsi inni tokko beekumsa ittiin nama abaaranii doomsanii gowwoomsanii ittiin bitan. Beekumsi bilisaa immoo sobaa dhugaa gargar baasanii dhugaa fudhatanii truth is revolutionary. Akkasitti deemuu barbaachisa. Kanaaf hoogganoota keenyaa dhugaa qabatanii akka isaan revolutionii ta'uu barbaanna. Wallaansoo irratti qabuun nurra jira isaanis itti muun nurra jira. Utuu na baareen barsiisuu danda'u qabu. Amma ala kanatti waan deemaa jiru baay'ee tiraajikiidha. Nama tokko lamatu waan jaallatu hojjeta. That is a sad story. Karaa tokko laga lixanii warri booroloon isaanii baay'ee nama gammachiisa. Uummata warri ijoolleen loltu kun kutattee kaate malee waan akkasii hin jirtu kan ilaalutti. Namni baay'een isaanii kutatanii dhugaadhuma lolaa jiru. Nuti isaan deeggaruun nurra jira. Warra immoo karaarraa mattee jirta kun sirrii miti ennaa itti muun nurra jira. Yoo amma qajeelaan deemne booddee maal fidu ennaa jettee rakkoon dhufaa jiru anatu bilisa itti baasee waan an jaalladhan hojjetta kan jirutti keessaa sun immoo waan obaaniif irraanfachuu ta'an jedhan. Maaliif uummata Oromoo bilisa baasu uummata Oromoo bilisa baasa akka inni bilisa baasu gochuudha. Hoogganoota keenya immoo waan isaan gaarii hojjetanii nuyyuu barbaannee ibsaadhaan barbaannee akka isaan hoogganaa keenya ta'an goona. Maaliif isaantu waa hojjetee karaa namatti agarsiise. Kanaaf beekumsi baay'inaan bishaachuu qaba. Keessumaa warri uummata Oromoo geggeessan beekumsi isaanii baay'ee cimuu qaba. Uummata kana akka itti ofitti qaban baruu qabu. Uummata warra genuine nationalist ta'an warra dhugaadhaaf biyya isaanii loluu barbaadan ofitti qabuun namarra jira. Warra immoo gantuuf ayyaana lallattu waa hojjechuu barbaadu keessaa baranii qaruutee qabaatanii keessaa cararanii baasanii isaan irratti jabaachuudha malee nama sabboontota hundumaa walitti qabdee darbattee gattee koostiinsaa gatiinsaa gatii nama baay'isa gadee kan jedha. Waa'ee hayyootaa. Hayyooti kun beektaa baay'ee rakkisaadha. Hayyoo ta'uu jedhamu. Akka inni ilaalutti hayyooti digirii qofaa qabaachuu miti akka inni ilaalutti. Hayyoota warra hin jedhu namoota qaroo ta'an aadaa keessatti baranii sobaaf dhugaa gargar baasanii dhugaa bira dhaabbatan. Warra akkasii kun qotee bulaa keessa jira, uummata iddoo hundumaa keessa jira. Warra akkasii kana barbaadanii akka isaan mari'atan gochuudha. Namni barate hundumtuu hayyooti hundumtuu sabboonaadha. Innaa jenna misteekii goona. Waa'ee Oromoo dubbateef. Garuu sabboontoti immoo jiru. Sabboontoti kun kan irratti beektu waan isaan hojjetanidha. Kutannoo isaan qaban. Karaa beekumsaa uummata isaanii loluudhaan. Karaa hundumaa uummata isaanii bira dhaabbatanii hausaan mukkutan hausaan waa godhan argina. Yoo gargaarsa karaa biraa barbaachisu warra gargaaruu barbaadantu jira. Garuu wallaansonni Oromoo ganaa gaarii carramee gargar baanee fi kan itti makamtee dubbii le'attu baay'eetu waanta jirtuu fi gargar baasanii baruun nama dhibaa. Hayyooti Oromoo warra sabboonaa ta'an baay'ee miti. Kanuman jedhaa. Ulfaadho warra biraatiif hin carraa qannaafi. Gaaffii question gaaffii lamatti gabaabsi bifee gaafatan. Okay. Galatoom ulfaadho.
nutti tolaa jira. Sagantichi sagantaa hayyoota keenya bifa mariitiin walii wajji mari'annuudha. Jaallan keenya amma dhufaa jiru. Warri duraan hin jirre hedduu nama baay'atanii dhufaa jiru. Galatoomii. Amma Adamitti aanaa Adamitti alii biyyooti aanaa Aljamal jaalchichalleen dhufe keessumatti kan firra galchee dhufa achumaan namni tokkos mana fuudhaa Adam maayikii fudhatti fufi gatoma. Jaalchichaan itti haasa'u jaalchichaa qabadha. Tole galatooma. Okay. Jaalchicha dubbachuu. Lakki itti fufi jaala. Tole galatooma jaallan jarraa mana kennuu keessaniif. Yeroo deebi'ee tun isin galatoomfadhaa. Profeesarri galatoomanii waan baay'ee nutti dabarsanii abeeku yaadachiisanii kan beekne akka keenyaa kanallee waan guddaa barsiisanii. Dhugumatti egaa Oromoon hayyoota baay'ee qaba. Hayyuu baay'ee qabu keessaa nama dhugumatti yeroo baay'ee uummata isaatiif rakkoo uummata isaatirraa dubbaturraa nama isa hordofurraa galatoomuu nu jaalannaa uris nuuf haa dheeratu. Obbolii horii jechuun ni barbaannaa maaliif komiin keenya yeroo baay'ee akka nama tokkotti hayyootan komadha. Hayyoonni nama silaa daandii uummata kanatti agarsiisuu qabu. Waan hedduu nu kaasan Profeesarri haa galatoomanii. Eegan hangas jeebooda gara gaafuma waa xiqqoon qabanii waa'ee sirna gadaa irraa yeroo baay'ee namni hedduun gaggaafatee jira. Sirni gadaa kun kan kaleessa ture egaa akkaataan isaa sirni bulchiinsaa seera qabaa waggaa 4-8 waan jedhamuutu yeroo baay'ee qa'a. Dhugumatti haala amma Oromoon keessatti kufee jiru kana wajjin sirni kaleessaa sun sababaan inni itti garummaa jalatti kufee wajjin sirni gadaa itti baduu danda'een haaluma amma nu mudatee jidduu keenyatti balaan dhalate kanaatu sirna gadaa diigee gabrummaa jalatti ilaalcha isa godhee kuffise moo dhuguma humnuma dhufteetu sirna san cabsee balleesse. Waan jiruun xiqqoo keessa sila Profeesarri nu tuqanii barbaade isa lamaanii uummanni Oromoodhaa utuu waan baay'ee kaaftee saba bal'aa lafa bal'aa qabu qabeenya uumamaa kan waa'ini isaan badhaase qabu. Eega gabrummaa jalatti kufe hangaarraa saba bicuu jedhamu gaditti salphatee rakkatee ajjeefamee hidhamee saamamee gudeedamee jiraata. Akkuma tuu kaaftee egaa naftanyaan sabaa miti. Ilaalchaa fi sirna bulchaa lafa biyya bulchuutu sirna santu naftanyaa. Naftanyaan haarayni amma dhufe kunis akkaatuma naftanyaa kaleetiin daranitti uummata keenya miidhaa jira. Saba kanaaf ammoo maaltu ammatti barbaachisa? Maaliif yeroo hedduu wanni agartuu dhaabilees ta'e hayyoonni Oromoo hawaasa kanarraa gargar bahanii quba walitti laatuu malee uummata kan akkamitti balaa sana jalaa baraarra irratti yeroo hedduu hin dalagan. Hawaasarraa fagaatanii irra baay'een isaanii ilaalcha hawaasarraa ilaalcha mataa fi walii qabanii fi akkaataa itti karaa qaxxaamuraatiin fedhii isaanii galmaan gahatan yeroo hedduu agarta. Isaan kana deebisanii hawaasaa fi hayyoota walitti deebisanii dhaabilee siyaasaa uummanni Oromoo bal'aa wajji tokkoomsanii akkamitti balaa kana jalaa baraaramuu ni dandahamaa bifa kamiin dandahamaa jettanii yaaddu. Waan juun kaasuu barbaade isa lamaanii nan gabaabsa. Yeroo hedduu uummanni Oromoodhaa hayyootan Oromoo waan afaan qawwee jecha jiru kana bilisummaa kana kan barbaadaniif hayyoonni hedduun ka barbaadan afaan qawweetiin alatti barbaadu. Sabni afaan qawweetiin gabroome afaan qawweetiin alatti bilisummaa ni baha. Fakkeenyi 2018 ka uummanni Oromoo qarree fi qeerroo fi qarreen itti lubbuu fi dhabee fide sun micciiramee ka ittiin har'a
warra bilisa baasellee irra deebi'ee warrummaan silaa isaan bilisoomsanuu isaan gabroofataa jiru kunu sababa afaan qawweetiin bilisummaa dhufuu dhabuutiif micciiramee akka waan balbala dura dabreen fakkaatu afaan qawweetiin alatti immoo sabni kun ni bilisoomaa akka hayyoottan jaan kanatti numa bilisooma jettanii yaaddu kanumaan qaba galatooma gaafii xiyyaaf yoo isinitti dheeressin akkolcha. Galatooma adame. Eeyyee. Okay jaaladam gadaa maaltu balleessa kan jedhu tuqeen ture sirallee gadaan karaa lama bade tokko karaa keessaa tokko karaa alaa. Karaa keessaa namoota aangoo barbaadantu warra abbaa duulaa turantu gadaa balleessanii horii horachuu gadaa mootii ta'uu fidan. Biyya Oromoo keessatti fakkeenyaaf Oromoo kaabaa baa Oromiyaa giddu galeessa Oromiyaa irratti akkas ta'e. Iddoo tokko tokkotti immoo warra akka Arsii fa'aa warra akka Harargee fa'aa nyaafatu dhufe qawweedhaan dhufe abaabii warra nafaa qawweedhaan dhufe balleessa. Kanaaf gadaan karaa keessaaf karaa alaa badee goobanaan faayyuu warruma akkasii keessaa burqane warra gadaa balleessa keessa baalabbata ta'anii kanaaf gadaa karaa lachuu ammallee rakkoo sana kan akka itti fufu warra gochuu barbaadantu jira. Warra hayyooti Oromoo baay'een warra karaa nagaa barbaadu qawwee jibban jettu warra akkasii barbaadu karaa salphaa aangootti dhufuu barbaadu nagada. Nama baay'eetu ittiin jiraachaa jira. Horii buufatee horii irraa argate namarraa. Namni baay'een immoo kun uumamaa miti jala deemee horii kennaaf. So warra akkasii kun hin dhabamane yeroo hundaa wallaansoo jeeku yoo qawween jabaatee uummata Oromoo bilisa bahee isaan gaaffii tutti dhufaa kanaaf hin jaallatan. Hayyoota Oromoos hundi isaanii ol duukaan dhaabbatan akkuma uummata Oromootti. Kaan Itoophiyaa ta'a. Itoophiyaa falma qotu beektu. Itoophiyaadhaan du'een argamaa. Itoophiyaadhaan natu ijaaree warra kootu ijaaree jedhee fakkara. Nama qabate garba ta'ee Itoophiyaa lolee fayyatu Itoophiyaan ijaaree fakkara. Warra akkasii kun kanaaf dammaqina baay'ee barbaachisa namni soba gargar baafachuudhaaf. Soba baay'eetu faca'aa jira. Reediyoo baay'ee irratti, TV irratti warri kaleessallee wallaansoo wanni godhaa ture amma deebi'anii sirna naftanyaatti galanii naftanyaa wajjin warri sirban jiru. Oromoon baay'ee salphate nama gaddisiisa. Amma akkoo Oromoo warri salphisan warra naftanyaa haaraa fi warra naftanyaa haaraa sirriidhaa Oromootumaan gootti dhufe warri jedhan. Kana warruma barate miti warri kun warra barate yoo jennu warruma barate iddoo akkasitti waan gadi hojjeta. Kanaaf baay'ee dammaqina barbaachisaa beekumsa bilisaa barbaachisaa. Kun immoo akkamittiin gochuu dandeenya gisee jaarmaan Oromoo keessaa walaan jeeqamee jiru warri geggeessanis gaariitti nama walitti hin qabne akkamittiin qajeelchana kan jedhu akkuma sileelee honest open dialoogii barbaachisa. Mari'achuu barbaachisa. Soba lafa kaa'anii dhugaa bira ga'uun jira. Dhugaan bilisa nama baasa. Kanaaf dubbiin Oromoo tataadha. Salphaatti kan deebii argatu miti. In fact ganaa kana iyyuu caalaadhaan sodaadha. Ganaa badiisa Oromoo irratti waan guddaatu dhufa sammaa caalaa iyyuu. Ammoo akkuma beektan karaa ba'a Sumaalee Oromootti kaasanii Oromoo fixaa jirti. Karaa Wallaggaa naftanyaa ijaaranii naftanyaan Oromoo fixaa jirti. Ganaa ammoo kana caalaa iyyuu dhufuun jedhan. Kana caalaa dhufu amma waan gurguddaa lamatu deemaa jira. Akkuma beektan tokko warra gubbaadhaa gad dhufu tokko sirna naftanyaa mootummaa qabatee jiru. Oromoon sirna naftanyaa mootummaa qabates Oromoo balleessuu barbaada. Sirni gubbaa dhufes Oromoo balleessuu barbaada. Wallaansoon Oromoo kana caalaa iyyuu gana ta'aa jira. Baay'isanitti yaaduu irratti mari'achuu barbaachisaa. Galatoomaan jira.
Ayyee ulfaadha Profeesar Galatoomaa akkuma gaariitti yaada bareedaa irraa dubbachuu jirtu anatu duran seeniin malee boodarran seenee jaallan nama dirreedhaa seenee jira yoo tarii harka isaa fi carraa duraa ni laattu ta'e gaarii taanatti fakkaata akkamitti ilaaltu? Kenniif jaalchicha kenniif. Ayyee ulfaadhu jaalirkoo. Bakkamtuu jira waan ta'eef kenniif isaallee biraa deemte. Kenniif jaalchicha. Ayyee jaalirkoo fudhadhu. Tole jaallan guddoo galatooma galanni keessanii bilisummaa ta'uun jedhaani hunda dursa immoo kabajamoo Profeesar Asaffaa Jaalataa bakka wal argineen siniin jedha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e yeroo hedduu sin hordofaa kitaabotallee kitaaba Oromummaa jettan sana barreessitanillee sanillee of harkaa qabnaa dubbisaa turree wantoota afaan Ingiliffaatiin barreessitanii gara Biqilaa Amanuu mucaa gaazexeessaa cimaa tokko achirraa namni godhu guddoo dhaggeeffachaa turre. Har'a immoo qaamaan daarektiis waliin arginee manni gochuudhaan gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Galatooma umuriin dheeraadhaan siniin jedha. Ani gaafuma lamaan tokkoon qabaani waa'uma sirna gadaa fi waanuma jaarmiyaa Oromoon haala amma itti keessa jiru kana laalleteeti. Akkuma beekamu uummattoota gaafa Afrikaa keessa uummanni Oromoo baay'inaan kan amma isaa gahu hin jiru ture akka seenaan jirutti. Oromoon uummata guddaadha. Uummanni kun osoo warri Awurooppaa dimokiraasiin wal bulchuun jalqabeen sirna dimokiraasii ijaarratedha. Yeroo gadaa wal bulchaa ture sana uummanni Oromoo humna jabaa qabaa ture. Humna qabaachuun kan amma isaa gahu hin turre akka seenaan isinillee akkumayyuu amma ibsa barnoota keessan keessatti turte nu ibsaa turtanitti akka sirni humna isaa kenneen gadaan laaffatee caffeetti deebi'een immoo Oromiyaa bakka gariitti immoo sirna feeduwaaliitiin wal bulchaa turanitti kaan immoo gadaan kun caffeetti deebi'een Oromoo wallaalee humni isaa guddaa sun sirni gadaa erga laaffate booda garbummaa hamtuuyyuu koloonii warra Habashaa yookaan nafxanyaa jalatti galee sana keessatti ciminni isaa cuftiyyuu sirna gadaa ture. Amma jaarmiyaa sirni gadaa kan yoo jennu Oromoodhaaf jaarmiyaadha. Akkuma isin nuu himtanitti iyyuu hayyoonni nuti jennu namoonni baay'een cufti sirna gadaa jennu nuti ijoollee abbaa gadaati jennu sirna gadaa keessatti immoo mariin marabbaatu jira, ilaalameetu jira, wal dhaga'u jira, wal dhaggeeffachuu jira. Sirna gadaa jechuun immoo Oromoo yookaan immoo agoobara Oromoo Oromoon cufti keessatti of arguudha. Kaleessayyuu warri kaleessa abboonni keenya kana tolfatanii Oromoo tokkoomsanii weerarri daangaa alaarree yoo itti dhufte akkatti isaan ofirraa deebisaa turan akkatti irraa of qolachaa turan achi keessatti assosiyeeshinoonni kanneen akka Qaaluu fi Abbaa Muudaa siin jettan kuni seenaa keessatti tuqtan sun Abbaa Muudaa sana akka warri kiristaana Yesuusitti ilaalanii akka warri immoo musliimaa Qaalutti ilaalan sanadha sodaatamaadha kabajamaadha hin dhaggeeffatamaa jettan sana. Har'a Oromoon har'a kun dhaloonni amma jiru kuni yookaan hayyoonni amma jiran kuni jaarmiyaa Oromoof ta'u yookaan akka sirna gadaa sana ta'utti sirna gadaa sana ammayyeessanii yookaan fudhachuu dadhabuuni rakkoo ta'e. Maaliif suni ilaa seenaan kun cuftiyyuu hin himamaa. Waa'ee sirna gadaa sun cuftuu hin himama. Har'a itti fayyadamamuu sun hayyoonni qoratanii itti gadi baasuu sana maaf dadhabanidha akkuma sirna gadaa sana. Akkuma sirna gadaa sana cimsanii jabeessanii Oromoodhaaf qoricha kan ta'u sirna gadaa haasofna. Sirna gadaa erga ta'e sana booda immoo sanarratti maaliif hin hojjennedha. Jaarmiyoonni immoo jiran immoo jaarmiyoonni baay'ee erga asii jijjiranii 1960moota keessa jaarmiyoonni akka Maccaaf Tuulamaa baay'ee jettanii seenan irratti tuqxaniittu ABO'n illee babba'eera. Sun cufti akkaataa sirna gadaa sanaatiin Oromoo baatee Oromoo deebisee Oromoo tokkoomsee Oromoon keessatti of argee akka hin deemne rakkoo maaltu ture. Kan biraa immoo falli isin jettan suni 2018 illee jaarmiyaa Oromoo hiititee jabaatee jiru dhabamuutu sirna naftanyaa Oppiiduu Makaleessaa
TPLF fi ergamaa tureetu as bahee wareegama hamma Oromoo seenaa keessatti argee hin beekne kan argaa jirru. Nullee qabsoo kaleessuma jijjiirama sana dhiigaf lafee harka duwwaa isnaappiraa fi meeshaa gurguddaa durra jala dhaabbanne sana waan qabsoon keenya butameef jecha qabsoo hidhannoo kanatti deebinee jechuudha. Har'a yeroo sana keessatti jaarmiyaa Oromoon ittituun sun dhabamuun sun maalirraa ka'eeti? Maaliif hin ijaarramne? Maaliif akka jabaatu hin dadhabne? Har'a immoo isin immoo akkuma jettanitti immoo jaarmiyaan ijaaramuu qabaa jettani. Jaarmiyaa ittitaa Oromoo fakkaatu kun jaarmiyaan Oromoo ittituu fakkaatu suni si'achi yoo Oromoon jaarmiyaa akkamii ijaarrachuu qaba moo jaarmiyaa jira moo yookaan immoo jaarmiyaa jiru sana cimsachuu qabaa? Amma jaarmiyaan namni iyyuu maqaa Oromootiin jaarmiyaa hedduu socho'uu jira. Kaan qabsoo karaa nagaatiin kan jedhee aboon illee kan galee aboon illee jira. Asii immoo qabsoo hidhannoo illee nullee itti jirrutu jira. Oromoon kam jabeeffachuu qaba? Kam jalatti deebi'uu qaba moo yookaan immoo akka hayyootaatti jaarmiyaa haaraa akka sirna yookaan jaarmiuma sirna gadaa sana iyyuu haa ta'u yookaan immoo jaarmiuma sirna siyaasaatiin ijaarame sirni gadaa yaadatu sirna xabbooti kan Oromoon duudhaa isaa eenyummaa isaa irraa ka'ee ofiif tolfatedha. Kan immoo hayyoonni immoo Oromoodhaaf kuniin taa'in malaa Oromoon hundi keessatti of argaa hayyootaan laallamee jaarmiyaan ijaaramuudhaaf akka hayyoo tokkotti maaltu yaadamaa jiraadha waan Oromoon kun itti jirudha. Jaarmiyaa haaraa Oromoo walta'ee haaraa ijaarrachuudha moo kanuma jiru sana cimsuudha. Kan jiru yoo ta'e immoo isa kam jalatti immoo isa kamidha kan jedhu kanuma gaafachuu barbaadanii guddoo galatooma yoo gaaffiin kiyya ifa ta'eera. Baay'ee galatoome jaalleekko dhugaadhumatti baay'ee isiniin boonnaa wobo akka lubbuuttan jaalladha. The best and the brightest Oromoo keessaa tokko ati maaliif lubbuu kee laattee dhimma tokko garba ta'ee loleen bilisa baasattee kaate warra kakeeti kun revolutionary modelidha Oromoodhaaf. I'm proud baay'ee isin boonna warra kakeeti kana. Wobo hunda keessanii nu baay'ee isin boonna. Ani karaa koo baay'ee isin jaalladha. Abdiin keenya isinuman jedha. Egaa kana jedhee gaaffii cimaa kaaftee gaaffii keettan deebi'a. Sirni gadaa dhugaadha. Namoonni hunduu waa'ee sirna gadaa dubbata. Gantuunis, hattuunis, naggaadeenis, kaadireenis, milishanis waa'ee gadaa dubbata. Maaliif gatii akka inni qabu beeka namni. Garuu nama dubbatu hundumtuu dhugaa irratti hundaa'anii waa Oromoodhaan waan gaarii hojjechuudhaan miti. Gadaan dhugaa jindeema. Gadaan ilaaf ilaamee jindeema. Gadaan consensus building jindeema. Gadaan wal jaallachuu jindeema. Hattuuf gantuu immoo of keessa ari'anii baasuu deema. Amma nuyi bara sana keessa hin jiru. Uummata keenyas baay'ate gantuuf hattuun baay'attee uummata Oromoo yoo hin caalee hin deebitu. Yeroo kana keessatti gadaa kana finnee amma hojiirra oolchina kan jedhu baay'ee cimaadha. Garuu kanan jedhu pirinsipilii gadaa hojiirra oolchuu dandeenya. Principles. Fakkeenyaaf seeraan buluu, fakkeenyaaf dhugaaf soba garbaasu, fakkeenyaaf hattuu gantuu ofirraa baasu, biyya ofii jaallachuu, biyya ofii ijaaruu kan irratti olii gallee waa akkamma jiru kanas keessatti irratti mari'annee jaarmaa jabeessinaa jechuudha. Akkan ilaaluttan differensi opinion qabaachuu dandeessu. Akkan ilaaluttanii jaarmaa Oromoodhaaf hojjetanii kana yaadu jaarmaa sadii jiran jedha. Tokko aboodha. Waa'ee warri jaallanne jiraachuu dandeessu. Lammaffaan kafoodha. Kafoo anillee dur hin jaalladhu amma garuu akka inni hojii hojjetu Oromoo hojjechaa jiru waan hin bareefi qaama wallaansoo Oromoo ta'eera. Sadaffaan aboo woboodha. Namooti wallaansoo dubbatanii wallaansoo karaa tokko qofaa deemaa jiranii warra amanan jiru. Ani garuu akkasitti hin ilaalu. Akka inni ilaalutti woboon waan woboon hojjetu murteessaadhaan jedha. Qara. Kan
waamuru qara waamuru danda'u woboodhaan jedha. Garuu waa woboon hojjetu karaa tolchuudhaaf karaa adda addaa uummata Oromoo barsiisuudhaaf uummata Oromoo dammaqsuudhaaf warri biyya kee jiranis gatii qabuun jedha. Yoo isaan mootummaatti maxxananii waan gadhee hojjetan yeroo sana tufnee ganna. Yoo isaan immoo fakkeenyaaf akka dheengaddaa ijoolleen Oromoo gadi baatee rakkoo Oromoon rakkoo akkasii qabaa, Oromoon booji'amee jira, woboon rakkatee lagaarolaa jira, woboon ol ba'ee biyya isaa bulchuu qabaa, wajjin dhufuu qabu jedhanii isaan mukutan kun barbaachisaadha. Maaliif wallaansoon Oromoo baay'ee xaqaadha. Karaa tokko qofaa deemuu hin danda'amu. Fakkeenyaaf woboon ijoon namoota ala jiran kana dhaggeeffachuu didduunsaa balleessaadha. Woboon jaallannaa utuu woboon ol hin baane ta'ee uummata Oromoo badeera yoona Abiyyuu kana caalaa mataa Oromootti waan baay'ee waan gadhee waan namaa hojjetaa woboon gaachana Oromooti hin jaallannaa. Akka inni moo barbaannas garuu mo'uun akka inni itti dhufu uummata kana tochoosuu danda'u barbaachisa. Uummati kun akka inni mari'atu akka inni waliin deemu gochuu barbaachisa. Warra akkasii kun gatii hin qaban warra akkasii kana hin barbaannu jechuun hin jiru. Sabboontooti Oromoo dhumarratti sabboontooti Oromoo hundi isaanii ol duukaa hojjechuu qabu. Karaa isaanii danda'ameera. Har'a jaarmaa tokko jalatti dhufanii ijaaramuu dhiisuu danda'u. Maaliif rakkoon Oromoo baay'ee xaxaa waan ta'eef maqaa loojistik pirooleemii waan jiruuf Oromoo keessas immoo sabboontoota Oromoo keessas namni adda addaa namni ofittoo ta'aa waan jiraniif amma ol duukaa dhaabbachuu danda'u. Garuu amma yeroo dhiyoo keessatti dirqamatu dhufuuf jedha. Namni sabboonaa ta'e eessallee yoo jiraate duula karaa lama irratti deemaa jiru. Duulli karaa tokko Abiyyoo moo'ee ba'ee uummata Oromoo bade. Yoo warri gubbaadha naftanyo warri ijoolleen naftanyotaa durii gubbaadha kaabaa gad dhuftes Oromoon bade. Kanaaf Oromoon kan inni of tiksuu danda'u jaarmaa isaa cimsuu jaarmaa tokko qabnaa. Kanaaf waan goonu waan biraan hojjennu kan jiru dhiibne akkamittiin jaarmotiin kun fooyya'anii uummata Oromoo kana akka gadaan godhe duriitti gadaarraa irra waan irraa barannu jira. Gadaan nama mari'achiisa. Gadaan akka nama duukaa hojjetu godha. Gadaan nama tuffatu. Gadaan ilma Oromoodhaa dhaabbate kabaja qabaaf warra galtuu immoo hin adabu. Akkasittiinitu maree gochuudhaan Oromoon lafa jiru ka'ee waliin mari'atee waliin dubbate gadaadhaa barannee gadaan irraa leesanii yookiis immoo barumsa irraa qorannee ittiin deemnu. Jaarmaan amma loliisa lolatee moo'ichatti nu geessu gadaa qofaa irratti miti. Har'a biyya lafaa biyya kapitaalist world system keessatti jirra. Kanaaf gadaa beekumsa baay'ee illee warra kaan uummata warra kaan irraa iddoo hundumaarraa qorannee barannee jaarmaa keenyatti mannee akkatti jaarmaa keenya cimee adeemu gochuun irra jira. Kanaaf hawun jaarmaa jedhan jaarmaa haaraa jaaraa hin jedhan. Jaarmaa haaraa jaaruun barbaachisu. Jaarmaa warra jiran bas ollaansoo qabuun nurra isaanii akka isaan nu dhaggeeffatan gochuu qabu. Isaan dhokatanii qofaa isaanii waan baay'ee hojjetanii kun sirrii miti jennee itti himuu qabna. Garuu hundumaa caalaa immoo woboon gargaaramuu qaba. Hattanii koost waan woboo barbaadu woboonis karaa barbaadatee uummata isaa bira ga'ee namoonni akka woboo bira dhaabbatu gochuu akkasii yoo akkasitti adeemnu yoo olii galan yoo duukaa dhaabbatanii wal duukaa hojjetanii waan baay'ee godhuu danda'a. Ati gaa woboodhaa kan dhufte nu dhaggeeffattee baay'ee galatoomii deebii kee yoo gaariitti deebine ta'e deebitee nagaachuu dandeessaa baay'ee galatoomii. Ayye ulfaadhu Profeesar yaada akka gaariitti waan barbaachisu dubbatte galatooma ulfaadha. Jaallan harka baay'eetu ba'aa jira. Yoo baay'ate gaggabaabsaa maaliif yeroo dheeraa turaniiru nuti dhiyoo dhufe waan taaneef tarii wanti jechuu dandeenya. Gaafiidhuma tokko gaggabaabduu daqiiqaa tokko hin caalle yoo gaafattan gaariidha. Alii Biyyoo daqiiqaa tokko hin dabarsin fayyaa ta'e.
Jaalalii biyyoo. Tole jaallanni hundi keessanuu galatooma Profeesar Asaffaa Jaallataatti isaa galatoomuu hunduu keessatti argamuudhaa fi galataatu isaan mala waan hojiin irra walitti dhufne waan akkuma sabaatti qabnu kanaaf egaa dantaa waliin qabnuutu waliin nu fida walitti nu fida kanaafuu isaanis galatoomii umrii dheeraa jennaan itti aansuudhaan wanni jiru beektaa haala impaayera gartee biyyattii sanii yookaan sirna naftanyaadhaa adda baafnee hubannee sirni gartee naftanyaadhaa gosaan qabu yookaan sabaan wanni hin qabu jenne erga akkas ta'e immoo rakkoon gartee Oromoo guddoon waa'ee keessoo yookaan mooraa isii cimsuu irratti gartee dadhabina jiru kanaa jechuudha wanni kuni bifa kamiin yoo ta'e yoo gartee bifa kamitti mari'atamee yookaan gattaa'amee waan kana furmaatatti kennuun hin danda'amu ilaata maaliif yeroo dheeraa deemsa dheeraa kana keessatti hagammaatti furmaanni hin dhufne garuu bakka irraa kaanes yaadachaatuma jirra ammoo isa bara 2018 erga hubannee immoo katti aanu kana immoo akkam yoo goone bakka kana qabachuu dandeenya kayyuu irra gaariidha. Yoo yeroo gabaabduudha garuu gaafumatti hin deebi'a. Gaafiin tokko immoo hayyoonni Oromoodhaa gartee waan barreessan yookaan kitaabota garaagaraa maxxansa garaagaraa kan isaan maxxansan kana biyyoota ifii jiran yookaan bakka ifii jiran qofa keessatti gartee yookaan manatti ol maxxansanii osoo hin ta'in akkamitti raabsuun dadhabamee biyyoota silaa jiran hunda keessatti fakkeenyaaf mana kitaabaa tu jira biyyootuma Awurooppaa kana keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota kana keessatti maaliifi maxxansi maaliifi gartee miseensota yookaan hawaasa kana qunnamanii fedhu jaarmaa bakka bu'oota hawaasaa haa ta'u fedhu karaan jaarmaa gartee dhaabaa kan siyaasaa adda bilisummaa Oromoo ABOs haa ta'u maaliif qunnamanii kitaaba kana biyya kana keessa raabsuu dadhabame ilmaan kun kan nuti dhaalaa jirru kun ol guddatanii waa'ee fi beekuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf kitaaba tokkoon argee gaafaan dura biyya kana dhufe Swiidin jechuudha. Waa'ee saba xiqqaan hungeenya saba bichuu gadi gaddabarreen sun dhugaadha. Kuni ifit deebinee mari'achuu nama barbaachisaa. Hayyoonni keenya qaama siyaasaa hoogganus qaama hawaasaatis hundumaa'u mariituu nu barbaachisa. Kanaaf waan kana hagam takka maaliif irratti carraaquun dadhabamee isa juusaniin gaafinatti ta'e maaliif onnee koonna dhiiga hoggaan waa'ee kiyyaa as keessatti akka argee waa'ee namaa asitti argee waa'ee kiyyaa hoggaan asitti gartee waa'ee keenyaa dubbatu hoggaan dhabee jee onnee ta'utu na dhiiga. Kanaaf carraan akka carraatitti barannee bakka silaarra isaan piroofeesaroota jennu kana hin geenye onneen qabsoo nu guddeeti karaa qabsoo ijoollummaadhaan qabsootti seenne jechuudha. Kanaaf wanni irraa eeggannu rakkoon qabu osoo na taate osoo carraa gabaadhee baradhetee har'a silaa waan godhu hanqina jiru kana argee biran dabru jechuuma barbaadeeti. Furmaata kanaafoo yaada maal qabdanii mariin jiraa hajuu gaafachuu barbaadeeti dhiifamaa fi piroofeesar galatoomaan isin jechuu barbaadeeti hundi keessan. Baay'ee galatoome yaalaalee akkuma jetti maree barbaachisaa dubbiin Oromoo baay'ee wal xaxaadha kanaaf deebiin salphaatti lafaa fudhannee ittiin deemnu hin jiru. Wajjiniin mari'achuu namicha tokkotu maal jedhe beektaa namni hundumtuu waan hundaan beeku namni immoo waan beekne hin jiru. Namni hundumtuu waan beeku qaba. Kanaaf beekumsa iddoo hundumaa jiru kana. Waliin mari'atanii honestly akkuma wanta warra keenya durirra baran gatta'anii mari'atanii dubbatanii eega dubbatanii raatanii immoo murtoo murteessanii murtee kana hojiirra oolchuu danda'u. Kan keenya rakkoo guddaa kan ta'e hin mari'ata namni waa dubbata achumatti gatee biraa deema. Bor duukaa bu'ee ilaa kanatu murteessine kana hojiirra oolchina kan jedhu hin jiru. Duukaa bu'uu barbaachisaa moo fakkeenyaaf biyya alaa keessatti iddoo fedhetti siisteemiin instituushiniin akkatti hojjetu walitti dhufanii haasa'u dibeetii godhu murteen sun katabameetu seera ta'a. Fakkeenyaaf lafan barsiisutti jeejettu lagarraa
gara barsiisa nama gara nama diddamaatu jira. Waa haasofne murteerra keessinaan murteen suni borseera ta'e jechuudha. Mini jedhamee seera ta'a. Nuti kanan qabu. Fakkeenya hamara har'aa waan haasofne waan ciccimaa haasofne kun akkasumas darbatamee lafatti ta'a. Beektuun rikoordii goone baruyyuu ilaaluu hin dandeenye. Murteessine akkamittiinitu waan murteessine kan ammoo hojiirra oolchina kan jiru. Kanaaf amala keenya geeddaruun irra jira. Akka itti yaadnu geeddaruun irra jira. Namatti quba qabu dhiisuu qabna. Ofumatti quba qabu qabna. Nobody is perfect. Anis perfecti miti, eenyullee perfecti miti, hoogganni Oromoo perfecti miti, woboon perfecti miti. Namoonni nuti waan irratti qaba. Kana laallee akkamittiin fooyyessinaa deemnu kan jedhu irratti hojjechuudha. Waa'ee kitaabi adoonna Google yoo goote wanta baay'ee wanti maxxanfame akka ammoo kompiitareen bu'uures jala ka'a yoo kompiitareen qabdu ta'e malee laabireerii dhattee fakkeenya hamma joornaal of Oromoo Studies kan jedhamu gara waggaa 30 caalaa artikilii 100 katabnee bahee jira. Dhattee joornaal of Oromoo Studies innaa jettee waan barbaadde achi keessaa fuutee dubbisuu dandeessa. Kitaabillee mi'aa ta'uu danda'a. Wanti kitaabi warri kitaaba maxxansane kitaaba bifa lama jira. Amma kitaaba biyya keenya keessatti maxxansanii facaasanii fi kitaabni akaadaamikii ta'e intellectuaalii cimaa kan ta'e warri maxxansaniitu laabireerii biyya hundumaatti gurgurattu iddoo baay'eetti gurgurattu lafa gabaan jirutti gurgurattu. Fakkeenyaaf ani yeroo maxxansu ani waa gurguradhee warri argachuu otoo hin ta'in waa'een Oromoo kun biyya lafaa akka ga'u namni Oromoo hin beekne akka Oromoo baru. Har'a fakkeenyaaf yeroo biyya alaa kana dhufne ani fakkeenyaaf Ameerikaa kana waan dhufe waa'ee Oromoo baru barbaadee artikilii tokkollee arguu danda'e. Har'a garuu buukis artikiliinis 100 meeqatu jira. Google gootee argachuu dandeessa. Biyya keessas jira, karaa biyyaas jira. Kanaaf laabireerii malee barbaade kompiitararra barbaade jedha gara to'atu. Ayye. Ulfaadha Profeesar. Kitaabni bifa lamaan jira. Tokko hard copyidhuma jira. Kan biraa immoo dijitaalaan kitaabni ni jira. Kitaabni isaanii Google akkuma isaan jedhan karaa dijitaalaatiin argachuu dandeessu. Iddoo adda addaa bitachuu dandeessu. Garuu kanan ani irraa hubadhe Jaalalii Biyyoo kan jedhe inaaffaa kitaaboleen sabni biraa laabireerii biyyoota nuti keessa jirru kana keessa baay'inaan qabu naannoo jiranitti warri Eertiraas, warri Habashaas, saboonni Arabaas, warri Sumaalees akka isaanii sana maaliidhaaf nuti kitaabni saba keenya dhimma Oromoo ilaallatu laabireerii akkasii keessaa barbaannee hin arganne waan jedhudha natti fakkaata. Akka sanatti waa hubatamu. Deebiin kenna akkas ta'e, I'm sorry. Fakkeenyaaf akkas ta'e laabireerii naannoo keessa jiru dhattanii maqaa buukaa listii gootanii buuka akkasii kana ordee godhaa jettanii laabireerii sana wanni gochuu dandeessu, fuudhinsa gochuu dandeessu. Hin danda'ama. Sun akka sanatti hubachuu danda'ama. Sana kan fidachuu danda'u laabireeriidha. Gabaa yoo argate yookaan immoo sabni barbaadu namoonni dubbistoonni dhimma sanarratti bal'inaan barbaadan yoo jiraate orderii godhanii gara sana akka dhufu gochuu hin danda'ama. Sana mari'atee godha sabni. Fayyaa ta'a. Ittaansee jaallannu gaggabaabsa. Warri karaa pilaatfoormii biraa jiran namoota hedduutu jira. Karaa iimoo kallattii adda addaatiin. Warra sanarraayis yoo gaafii qabaatan akka nam tokko lama gaafii gaggabaabduu dhiyeessan ni eeyyamna. Ittaansuudhaan jaalladhaa daqiiqaa tokko otoo hin caallee yeroo dheeraa turteerta itti fufi fayyaa ta'e. Jaalladhaa erge. Galatoome jaalchichaan kennuu keeti. Carraa kana maayikii wanni gochufaa ture kanaaf otoon dubbadhu wanni ta'e. Piroofeesar Galatooma egaa asirratti dhuftanii kanan baay'ee galata qabdu waggaa guutuu waggaa baay'ee sin beekna. Bifaanis ta'ee karaa
miidiyaas karaa hundumaa warri isin beeknu baay'eedha. Egaa gaaffiin inni tokko kan hin jedhu gabaabaatti gaaffii lama gabaabaan qaba. Inni tokko gaaffii egaa waggaa isa wanni dhasa dulloomaadha. Oromoo Kingdoms kan jedhani hin jiru hin turani waggaa baay'ee dura. Oromoo Kingdomiin kuni keessumaayyuu amma Gibee Kingdoms kan jedhan kuni shanan suni inna dhaabbatanii jarri kuni tuulama keessan jiranii maal keessan jiranii macha keessatti dhaabbata warra macha west macha karaa Jimmaas karaa hundumaa kun keessumaa machuun keessatti wanni ta'anii maaliif macha keessatti akkasitti qophaa ba'anii tuulama keessan jiru akkamitti ijaaramuu danda'an maalirraa ka'aniiti kan ijaaramuu danda'an warri tuulamaa sanarraa ka'anii qophii godhanii maaliif Kingdomii akka nugusaa dhaabbachuu dadhaban sanan deebii akkanaa dhabannaa baay'ee kana deebiin qabu akkamitti gargar ba'uu danda'e kan jedhu silaa hundumti isaanii ennaa tokko karaa east hin jiru karaa tuulamaas west shawaas hin jiru east hin jiru shawaa jedhanii kan nutti mul'attillee shawaa miti akkamitti ta'uu danda'e kun maalirraa ka'eeti kan gargar ba'e lammaffaa gara jaarmaa keenya abaa'otti ennaan deebi'u waggaa baay'ee abaa'oon egaa kaayyoo qaba kaayyoon isaa suni walabummaa birmadummaa saba Oromooti walabummaa Oromiyaati sana keessatti miseensa baay'eetu jira miseensi baay'een kun ture miseensi baay'een kun immoo ennaa warri dura taa'an caccabanii kaayyoo sana dhiisanitti sana faana deemu miseensi kun maalirraa ka'eeti kaayyoo sana kan ta'uun irra jiru kaayyoon sun akkuma macaafa qulqulluu kaayyoo sanarra deemu malee warra ka'anii deemu yaamma kan odeeffii faan ilaallaa wanti biraas wanti baay'ee ture ka'anii achuma deemu nama ilaalanii deemu natti fakkaata nama ilaalanii deemiti kana akkamitti miseensa akkamii qabaachuun nu damma barumsa takkatamu maal barsiisuun nurra jira akkamitti barachuun nurra jira kun rakkina maalirraa ka'eeti kan miseensi sana gatee iddoo tokko deemu sana qofaa miti miseensumti adda bilisummaa Oromoo kan dur kaayyoo adda bilisummaa qabatee baay'eedha kan booda gara bilchiginnaattuu kan gale kan lafa bitachuutti gale egaa maaliin kaayyoo bilisummaa jechuun kaayyoon bilisummaa jechuun bilisoof baasuu jechaadha ofiin bilisa garbummaa keessa akkuma isin jettan dhiiga namaa keessa jiraachuutu irra jira mataa namaa keessa jiraachuutu irra jira sun midhaan akka namni nyaatu ta'utu irra jira qaama isaa keessatti maalirraa ka'eeti amma yoo gabaabaatti fudhannee warra Yugoslaaviyaan agarra warra Raashiyaan agarra biyya sana keessa sabni xinnoo yeroo xinnoo keessatti ka'anii wal qabatanii lolanii ajjeesanii du'anii bilisa ba'an keenya Oromoon maali rakkoon keenya kaayyoo sana qabatee kan deemuu danda'u inni hundumaa nama ilaalee kan deemuu isa godhe moo barumsa tanqatamoo maal tanqata sana keessoo akkamitti ba'uu dandeenya galatoomaan jedha kan magaabeen ko. Ayye ulfaadhu Profeesar Fudhadhaa. Baay'ee galatoome jaallaba. Oromoon mootiin Oromootaa mootiin Oromoo akkamitti dhaabbatee Western Oromiyaa kan jedhudha tokko yeroo Oromoon naannoo sana keessa yeroo Oromiyaa ijaaru sana eega dhaabbatee raate akka durii Oromoon iddoo baay'eetti babal'achuu dhiisee iddoo tokko turuu jalqabe dura Oromoon loon tiffata horii qaba ture qotisa qotaan ture yeroo naannoo Western Oromiyaa ga'u yookiis immoo Northern Oromiyaa also walloofa akkasuma walloofa illee tunneti walloofa turanii durachitti jalqabe iyyuu mootummaan Oromoo yeroo iddoo tokko turanii qotisa jalqabanii lafa qabaachuu horii qabaachuu karaa nagadirra deemu kontiroolii gochuutu dhufe yeroo sana warri abbaa duulaa turan kana hubatanii lafa qabaachuu horii horachuu nama ergachuu jalqabuu qochisiifachuu jalqabuu baranii keessumaa immoo naannoo sana warra jiran warra mootii Habashoo irraatti amala akkasii dhaalanii argatanii sirna mootii ijaaruu jalqabanii jechuudha. Egaa sirna mootii jalqabanii isaanis akkuma warra Habashaa fakkeenyaaf iddoo baay'ee garba godhachuu waanuma Habashaan hojjetu jalqabanii sirna Oromoo kan dhiisanii jechuudha jarri sun.
iddoo Oromoo kaan immoo iddoo kaanitti loon horsiifachuu gara qotisaatti ce'een baay'ee turani sirna qabatanii turan. Kanaafitu dhufee jechuudha sirni jijjiirama ikonoomii irratti hundaa'ee jijjiiramni mootummaa poolitikaa dhufee akkasittiinitu mootii ijaaruun dhufee jechuudha. Qaaboo keessa namni bahu garri kaanii warri hoogganooti tokko tokko fudhatanii badanii isaan duukaa deemuutu jira. Badanii kan jiru kun kan inni dhufu dammaqina dhabuu, hubannaa dhabuu, poolitikaatti bishaachuu dhiisuu, silumaayyuu nama ilaalanii duukaa deemuu, nama gadda isaanii, nama naannoo isaanii, nama amantii isaanii ilaalu. Yoo qabatanii jala deemani waa'ee kaayyoo Oromoo dhiisaniitu jaruma sana duukaa deemu. Jarri sunis immoo nuti Oromoo bilisa baafnaa dandeessu. Kanaafi rakkoo guddaa akkasiitu uummata Oromoo keessatti dhalatee waa'ee gandaan yaaduu, amantiin yaaduu, naannoon yaaduu waan akkasitti deema. Ammallee argitu miti gisee namni warruma commercial political naggaadee warra ta'an baallee warra ta'an fiiganii akka rukutan nama argitu miti amma mitaanaan Oromoo baay'ee dammaqinni isaa iddoo barbaachisu hin geenye sabboonummaan akka gaariitti hin bishaanne yeroo sabboonummaan hin bishaanne rakkoon akkasii nama mudataa jira. Kan Oromoo adda miti uummata Oromoo biraa keessatti waan akkasiitu mul'ata. Galatooma jira. Ayyee ulfaadha. Galatooma ulfaadha. Gaafii irraan dhufee waraabuutti jira sana akkasitti qubanaa qabaadha. Waan dijitaalaan lafatti nan bifnu wanta dubbatamu kana xiqqoo dugda duubattiin turee dhufe. Bakka gaafilee sin gaafataniif deebii deebistan hunda isaayyuu waraabuutti jira akka sanatti hubadha Profeesar. Jaal Danda'oo Gadaa. Jaal Danda'oo Gadaa. Iya, galatooma Profeesar dhuftanii barnoota bareedaa kana nu kannuu keessaniif asumattuu gaa'if keessatti isin arguu keenyaafuu mataa kanaan nu dhiitawaa gammachuu guddaan nu dhagama jechuu barbaade. Gaarii wanni nan gaafachuu barbaade waa lama gaafannoo wal keessa oofaa jirra waa'ee jaarmaa siyaasaa laalchisee waa'ee gadaatillee fudhatanii oofaa jirra. Ni dhagamaa miti? Ni dhagamatti bu'u. Kanaaf waa'ee uummanni keenya nutummaan hundinuu yeroo hayyoota keenya jennee maaliif bakka gartee absoo kanatti takkaa'uu uummata kana oofanii bilisummaadhaan gartee gaaga'uudhaaf maaltu gartee boodatti isaan hambisee jechaa turre. Ammoo an akka naannoo keenyaatti akkaan itti dhageetti uummata tokko keessa qarsaa jira jedhanii jechuudha. Qarsaa kana uummanni akka jirutti hawaasni ni beeku guddaan namaa. Qarsaan kuni dhokataadha. Qarsaan kun deebi'ee namni inni oomishu hayyoota oomishaa jechuudha. Hayyoonni kun immoo hooggana uummata kanaan deemu kan diinagdees haa ta'u, diina ofirraa deebisuudhaaf bilisummaafis haa ta'u, kan gartee uummata kana sossoosee bakka isaan barbaadan hin gahu hoogganaa ja'ameetiin akkasittiin gartee beekamaa jechuudha. Qarsaa namni hedduun beeku. Hayyummoo uummanni ni beeka. Hayyuu kana deebi'ee hooggana uummataan deemu oomishaadha. Akka fakkeenyaatti nama ammayyaa siree jedhamu kan arabni hararitti harkisee ajjeese yookaan caammaan walitti beekama. Innis waan akkasiiti waan akka gartee qarsaa jaansaniiti. Jibbaatee uummanni warri gama siraa dhufe Turkiidhaa fi Masrii kun jibbaatanii ajjeesan. Kanaaf bakkattiin tuni amma hayyuu seenaatii jira, hayyuu diinagdeetii jira, hayyuu gartee mallee bifa adda addaatii jira. Kanaaf akkamitti gartee waan kana ilaalcha akkam qabdanii fi jecha gartee kana uummanni keenya akkas jaa jechuudha naannoo keenyatti jechuuf hin jira. Karaa biraatti jecha tokko karee to'ate waa'ee gaammaa jaarmaa siyaasaa keessatti jecha tokko jira. Hoogganoota keenya amma yeroo ammaa sana jiru keessa uummata guddaa dura dhaabbatee takkaa waraana lafaa bira dhaabbatee isiniin bilisoomsaa na jala deemtuu kan jiru. Amma karee to'ate jetti jecha sirriitii beektaa uummataatu if bilisoomsu malee murni tokko gartee bahee hidhatee uummata kanaaf lolu uummata bilisoomsu. Uummata yaadii isaanii san guutuu fudhatee
karaa isaanii kana malee karaan biraan hin baasu jechuudhaan isaan jala bu'ee isaan kun gaa haasawaanis hojiinis amalaanis waa hundaan uummata kana jala hiriirsanii akka isaan gartee du'aa fi waa takka illee hin sodaanne isaan kana hordofanii waliin uummanni kun waliin bilisoomu uummanni gartee ifi bilisoomsa kan baatee biyyatti wanni san gartee waan sirriidhaati. Kanaaf jecha akkasii sanoo sirri moo sirrii miti kanuma ju'uun gaafachuu barbaada silaattiin idaadha garuu yeroon gabaabaadha hammanuma jechuu barbaada galatooma. Ayyayyee ulfaadhu jaal danda'oo Profeesar fudhadha. Jaal danda'oo galatoome gaaffii gaafattee waa'ee qarsaa kana hin beeku arsi warra argaa kooti hayyonni qarsaatu hayyoo ta'uu malte hayyonni beektaa hayyonni kun organic intellectuals kun hayyota kee ta'uu danda'a uummata kee ta'uu danda'a nama karoo nama waa hubatu nama soba jalan deemne nama fedhii uummataa qabu jechuudha. Warra akkasii kun utuu warra akkasii kun hin jiraanne Oromoon badeera yoo Wal'aansa Oromoo jiru keetti baay'ee kan hirmaate warra akkasii warra qaramanii aadaa keessatti qaramanii seenaa Oromoon qaramanii baratanii waa hubatanii rakkoo uummata isaanii hubatanii kanaaf waa barachuun warra sana baay'ee qaruu danda'a caalaa. Fakkeenyaaf hogganoota Oromoo keessaa warra hara lubbuun hin jirre warra waan guddaa hojjetan warra baratan keessaas warra mana barumsaa dhaqanii digiriin arganne keessaa nama baay'eetu jira. Utuu kan akka gaariitti hubanne waa'ee barumsaa mana barumsaa dhaquu qofaa irratti hundeeffatu. Kana waan jedhuun barumsi gadhee jechuu qofti. Barumsi keessumaa biyya Itoophiyaan impaayiree keessatti barumsi iddootti akka qotiyyootti nama leenjisanii waan barbaadan itti barsiisan akka takka isaanitti yaaddu akka Itoophiyaa kana fudhattee uummata Oromoon yoo uummata kun ollaalaadhaa waaf seenaan qabu qarootan qabu itti akkatti abaartu si gochuu barbaadan nama kan jiru baay'een arge. Yeroo hawwata isa ilaaltu beekumsa maali? Amma Oromoo warri gadaa kana qalate beektoota attamiiti. Callumadee namni gattaa'ee gabaatu yaa'eetoo ishee miti. Beektoota Oromoo keessaa baantu waan akkasii kana rakkoo baay'een karaa hundumaatti dhufu akka itti jiraatu or survival strategy toshatan. Ammas uummata Oromoo keessatti waan baay'ee akkasii jira. Garuu jaarmaa isaan barbaachisa. Jaarmaa barbaachisa. Jaarmaa beekumsa akkasii kana hubatee warra akkasii kanaaf iddoo kennee walitti qabee hodduuqa isaan luuccessee akka isaan wal'aansa Oromoo keessatti bobba'an gochuu barbaachisa. Kanaaf barumsuma PhD, doktoreetii waan adda addaa ilaallee wanni gochuun dura jiru. Kanaaf organic intellectuals uummata keessaa warra qaroomnee ba'an warra akkasii kanaaf iddoo guddaa kennuu qabna. Haa ta'u malee biyyi lafaa sophisticated ta'ee cimaa deema. Warra qarame keessaas warra baratan keessaas warra uummata isaanii bira dhaabbatan warra uummata isaanii jaallatan warra beekumsa biyya lafaa keessatti waa hubatan irraa gorsa argachuu irraa beekumsa argachuu beekumsa isaaniin akka isaan wal'aansoo Oromoo gumaachan gochuudhaaf waan baay'ee irraa argachuu danda'a. Waan baay'ee maddisiisanii fidanii wal'aansoo kanaaf gumeessuu danda'u. Garuu namooti baay'een akka warri kun dhufanii wal'aansoo irraa fudhatanitti ofirraa achi dhiibu. Kun sirrii miti. Namni baay'een aangoo qabachuudhaaf dhimma irraan qaban garuu beekumsa isaanii kanaan utuu wal'aansoo kana tajaajilanii baay'ee warra fedhan baay'eetu jira. Garuu carraa baay'ee hin qaban. Warri wal'aansoo gaggeessan kana hubatanii warra akkasii kanarraa yaada argachuu beektaa yaada namarraa argattu akka jirutti fudhattachuu miti yoo barbaadan fudhatta hojiin bilimmoo gatta rakkoon tokko hin jiru. Garuu yaada adda addaa
Amma fakkeenya warra akka Afrikaa kun biyya bulchane nama isaan gorsan nama adda addaatu jiru. Yaada qoratanii qormaata irratti hundaa'anii dhufanii itti yoo barbaadan hojiirra oolchuu yoo barbaadan amma kun hojjetan ni gatu. Kanuma kan keenya garuu waliin mari'achuu gorsa irraa fudhachuun hin jiru. Kana yoo irra aanaa deemne waan ati organic intellectual qarsaa hojjettirraa yaada fiddee baay'ee galatoomni jedha. Ayyol fadha qarsaan dhagaadha. Dhagaa bishaan irra yaa'u naannoo keenyatti akkasitti hin beeka. Akkasitti beeka gurraacha hiikaasaa. Yeroo tokko jaaldube dhiibama. Jaaldinqisaatu taana jaaldinqisaa taantee fudhatta jaaldube. Jaaldinqisaa fudhadhu. Ayyee galatoomi jaalee jecha galatoomaa Profeesar Asaffaa karaa kana dhuftanii barnoota nuu kennu keessanii baay'ee sin galateeffadha. Gaaffii lamaan qaba. Qabsoo bilisummaa Oromoo amma dirree irraa gaggeeffamaa uummachuu Oromiyaa walaboome Oromoo bilisoome biyya mataasaa danda'e uummatee gara fuulduraatti biyya gaafa jennu Oromoon biyya Oromiyaa jedhamtu kuni erga isheen secured taate walaba taate booda uummanni Oromoo gataa hiree isaa murteeffachuu qabaadha. Jaarmiyaan especially jaarmiyaanii maqaa adda bilisummaa Oromoo ABO'dhaan socho'u kan inni qabatee deemaa jiru kan itti jiru jechuudha. Inni lammataa qabatanii socho'an jaarmiyaan ni jira. Kana lamaan akkamitti interestii Oromoo yookaan immoo giddugaleessaanii waan irratti red line wayii taa'uu kan qabu. Wanti interestiin kun lamaan akka interestii Oromootti hin buunetti akkamitti set ta'uu danda'a. Kan jedhuun sin gaafachuu barbaade nan gabaabsa yeroo waan hin qabneef galatoomaa Profeesar. Gaaffii gaariidha. Dinqisa. Waa'ee bishina hoogganoota. Jarri hoogganoota warra laga jedhanii goota loluu hin danda'u agarsiisaniiru akka gaariitti agarsiisaniiru. I think gootummaa isaan irratti immoo utuu uummata Oromoo dhaggeeffatan gaariidhaan jiran. Kanumaan gorsa dhaamaa uummata Oromoo dhaggeeffachuu namoota isaan jaallatan ofitti qabu wajjin mari'achuu maaltu bade jechuu akkamittiin waan gara fuulduraatti adeemne jechuu wanni isaanii bal'ifachuu qabu hin jedhan bulchina isaanii bal'ifachuu qabu. Gaaffiin tokkollee hin jiru woboo keessaa namooti bishaatoon ciccimoon akka jiran beekamaan. Isaan keessaas ala keessaas nama ofitti dabalatanii bal'isuudhaan warra isaan gorsanis nama tokko lamarratti murtaa'utu hin ta'in wallaansoo kana faawundeeshinii isaa beezii isaa bal'isuudhaan jedha. Yoo kana godhan isaan immoo namni moo dhiisee maaliif miila isaa dhiisee tokkos barbaachisu. Moo barbaachisaa waan foon lafa jiru curullee mukarraa ol waa'een Oromoo yeroo dheeraa fudhataa namni baay'ee nu bira ga'uu isaa dhiisuu danda'a. Sacrifice gochuudha malee waan irraa bu'aa argatan. Namni bu'aan argaddaa hoogganaan ta'a namalee warri kaan ofirraan aree jedhu I think dubbiinsaa isaanuma rakkoo guddaa keessa buusaa kanaaf kan hubatanii teellaatti deebi'anii nama wajjin yoo mari'atan gaariidha. Yeroon akka jiru open kaa'anii abbaa fedhaatti dabaluu hin ta'in nama kana qoratanii hubatanii nama isaan wajjin dhaabbatu nama kontribuutii godhu nama wallaansoo keessatti muuxannoo qabu nama fedhii qabu wajjin mari'atanii deemuun wallaansoo kana hin diriirsa. Nama Oromoo kan akka gaarii duukaa akka tochoo godha. Kanaaf karaa xiqqoo ramaa deemta karaa boochoo nutu jiru karaa bal'aa nutu jiru. Kanumaan gorsa kennaaf isaanii fi inni lammaffaa waa'ee akka nan beekuttan ani baay'een qoradhe jaarmota kana jaarmaa sadiitu jira jennee muka jiran baay'eetu jira maqaa garuu kan lafarratti mul'atanii
aboo fi ofeeko aboo boboodha. I think ofeeko qofaatu xinnoo ishee waa'ee dimokiraasii Itoophiyaa waa'ee federaalizimii baay'ee ho'isa malee warri kaan hiree ofii murteeffachuu kan jedhu. Woboonis aboonis akka jedhu. Hiree ofii murteeffachuu nama jibbu jira. Namni tokkollee Oromoodhaan murteessee kana gochuu qabda jechuu danda'u jiru. Oromoon irratti gad ba'ee rifereendamii godhee yoon barbaade biyya koon ijaarradhaa yoon barbaade immoo mata biraa jiru hojjedhaa jedhu qaba. Kan isumayyuu gochuudhaaf akkan jedhutti ilaalutti dura Oromoon walabaa qabu ta'uu qaba. Oromoon mootummaa mataa isaatti qabaatee nama ofirraa dhowwee kana booddee isa booddee namaa jimmara jechuu danda'a. Otoo ofiisaaf mana isaan qulleessin utuu mana isaa keessa hattuun jirtu hattuun jimmareetee federaalizimii ijaaruu hin danda'amu. Federaalizimiis hin jiru waraqatumarra jira. Ishee waraqatarra jirus fuunee ganna ijaaranii hin gubna ijaaranii abiifaa sirni naftanyaa balleesseera sayyuu. Kanaaf uummata Oromoo hattuu mana isaa keessaa baasee warra isa diiguu barbaadan warra Oromiyaa jibban warra uummata Oromoo xinneessan ofirraa dhowwee mootummaa mataa isaatti qabaateetu waan biraa godha. Kanaaf jaarmotiin Oromoo kan hubachuu qabu. Isa waliin cigaatan, isa wal abaaran, isa wal tuffatan dhiisuu qabu. Wallaansoo Oromoo keessatti humni tuffatamu hin jiru. Namni tokkollee dhagaa darbatee dhagaan sun naga iddoo tokko bu'ee waa bu'aa buusa. Beekumsaan, horiidhaan, yaadaan, muuxannoodhaan namoonni dura duuluu qaba. Waan lamaaf kun tokkoffaa sabboonoonni Oromoo baay'ee miidha. Lammaffaa diin Oromoo keessaaf alaan Oromoo morma qabatee jira ulee. Yeroo akkasii kana ofii kee cimsuudhaaf warra si fakkaatan hundumaa walitti wal duukaa hojjechuu qabda. Kanaaf dhumarratti uummata Oromoo murteessuutti kanarratti ogeessee dubbiinsaa gabaabaa ta'an jedha galatooma. Ayyee ulfaadhu Profeesar. Jaalchicha sa'aan harkaa deemaa jira daqiiqaa 15 qabnaa isaanis akka malee dadhabanii jaallan jiru kanarraa fuutee nu gabaabsite. Ayyee ani isa kanayyuu lammaffaa nama deebi'aa jiru jira gaayyee jaaldube nu gabaabse ayyee. Gaafiin qabu dhiifama jaallan gaafii miyaaduma xiqqishuu tokko yaada xiqqaa tokko jechuu barbaade daqiiqaa takka keessatti daqiiquma takka naa kenni saa dheeraas keessa turrellee gaafii gaafadhallee naa deebi'ellee akka dhuunfalleetti gaafii qofaame akkuma manatti gaafatamaa turre gaafanneeti maa rakkoo tokkollee qabu gaafii miti yaaduma tokko Profeesar bira bulfachuu barbaade. Profeesar hedduu ulfaadhaaf yaada yaati. Hin dhaga'ama? Hin dhaga'ama. Dhugumatti galatoomaan yaadni simbira bulfachuu barbaadu. Akkuma isin hojjettanii sabboontonni Oromoo baay'ee xiqqaadha maayinooriitiidha. Sagaleen kee citee jira na biraamu? Sochii nu dhoorgee rakkoo keessa. Icitaa? Amma jirta ana biraa fakkaata jedhe. Rakkoo keessoo qabna. Rakkoo keessoo akkuma Oromottuu qabna, akkuma Oromoo guututtuu qabna. Akka jaarmoota silaa amma maqaa dhodhooftan kanatti hima qabna. Wanni isin bira bulfannu isinis gama keessaniin barnoota qofa osoo hin taane yaadalleenillee qaamalleenisti walitti dhufnee waan silaa jiru kana hayyoota silaa isinitti dhiyaatu amala isaanii beektan ka sabboonummaa isaaniitiin wal hubattan isaanillee dhiheessaatii rakkoo kana karaa itti keessaa baanuun waliin fala dha'uun barbaachisaadha. Barnoota qofa walii kenninee wal biraa wal barsiifnee deemuu osoo hin taane barnoonnis jiraatee rakkinna kan akka itti keessaa bahuu dandeenyu namni wal fakkaatu ka ilaalcha tokko qabu ka kaayoo tokko qabu ka rakkoo kanatti amanu hayyuu fedhe haa ta'uuti isinis gama keessaniin isinitti dhiyaatu gara hogganoota kennaatiin isaanitti nu dhiheessaati walitti dhufnee rakkoo kana mariidhaan akkaataa itti keessaa bahuu barbaannu irratti fala waliin barbaaduun gaariidha. Jaallan dirreettis kan walmaanuu jirru kana fuula duraaf isaanillee barnoota kanarratti hirmaatanii haala silaansanii aanjeen akka waliin qooda fudhannu barbaada. Garuu rakkin amma silaa karaa humna qabnu kana akkamitti qulqulleessinee
tartiiba irratti isaan kanaayyuu deebifnee isaanii waliin mari'annee akkaataa itti qabsicha kana qajeelchuun irratti yeroon itti wal gargaaru amma waan taateef karaa keessanii wanni isin itti dhaamannu hayyoota silaa wal quba qabdaniin ka isinitti dhihaatu ka ilaalcha kana qabu karaa silaa hogganoota kennaatiin kan wal qunnamaa jiru kanaan isinis nu dhiyeessaa ofii keessanillee dhihaadhaa rakkoo kanas akkaataa itti silaa keessaa bahuu dandeenyu irratti akka wajjin mari'annu yaada isin bira bulfachuu barbaaddeeti fayyaada ulfaadhu. Bitadhee gaaddicha. Ayyee ulfaadhu galatoomi jaal abdiitu nan sardamaa jedhe jaalgamteessaatu dursaa jaalgamteessaa hin dabarsitaafi? Kanneef. Ayyee jaal abdii fudhadhu. Ayyee jaalgamteessaa galatoomi carraan hannuu feetiif carraatee dabarsitee Profeesar Asaffaa Jaalataa dhugumatti galatoomaa wayoomaa nu keessatti jiraadha. Sanja'eetiin gaamma kilaaritiin jaaladhaan yeroo baay'ee akka hayyuutti bakka isin dhaabbattanii fi taa'oo qulqullinaa fi daddaqamiinsa hin qabneen beekaa for decades san akkasin naa hubadhaa. Garuu waan takkaan gartee refute godhuu barbaada. Daayikootomii jiru kan yoo clearly outline hin goone amma fakkeenyaaf xiqqoon diagresis hin godha. Warri amantii Islaamaa waan kana ni hubatan. Dr. Asaffaa Jaalataatis nama wanni kun akka qormaataatti isa laaltu yoon gartee tarmiilee kana use godhe akka biraatti hin fudhatana. Amma mutashaabihaat waan jaanii jira. Islaamummaa keessa gartee akka teoloojitti or sound hadis jaaniin wanni gari gartee fakkeenyaaf hadisni gari gartee ifa kan gari gartee da'iifa laafaa jaanii ta'an hayyoonni gartee iskoolaaronni Islaamaa kun akkuma sanitti gartee hayyoota Oromoo kana keessatti wanni nan argaa jiru amma tarmii I just wanna explicitly waan kana tuquu barbaada Profeesar Asaffaadhaafis. Isin amma self determination hiree murteeffannaa guutattan naagan completely because dhaabbiin keessan is clear. Having said that ammoo hayyoonni keenya maqaa tuttuquun barbaadu warrummaan gola qabsoo bilisummaa Oromoo tana keessa baroota dheeraa gartee sarvi godhaa ba'an kuni waa nama ta gartee irreconcilable hin taane ta gartee nama hayyuu nama waa xiqqoo gartee waa qorate waa dubbiseef qofa galtuu isinii tuquu barbaada. Jechi gartee hiree murteeffannaa jettu suni amma jaaldinqisaan reefu tuttuquuf yaalee jira. Amma warruma gartee amma kar tokkoon abaa'uu woboo deeggar akka hayyuutti ni deeggarra juu hireen murteeffannaatuun akkama walii hidhan isiniif fakkaatti. Akka gartee sabaa fi sablammoota biraa wajjin hiree murteeffannaa gartee mijjeessuudha. Fakkeenyaaf Oromoo hobatti gartee isolate godhanii uummanni kun eega bilisummaa birmadummaa fi gartee wannasaa gonfatee booda waan uummanni hiree tana murteeffatti warra amanuu osoo hin ta'in warra nama dogongorsuutu jira bakka kanatti. I just have to say that because kuni maalirratti rarraaseeti waan biraatii wajjin correlate isinii godha. Jechummaan amma gartee alliance jiru kuni warri gartee qabsoon tagitaamu tasabaa turtee gita yoo jenne immoo gita sabni cunqurfamaan including Amaaraa. Amma dimshaashumatti sabni cunqurfame garuu Oromoon gabrummaa fi cunqurfamaas dabili gartee waan obbulama irratti jechuudha. So amma saboonni akka Amaaraa kun ni cunqurfame nu cufa wal qixa yoo ka jennu taate duuba sirna nafxanyaatii fi sirnoota Atsee fi Zaaguwee fi waan haabiyu eenyuutu nurratti gartee jara kana bobbaase because abdiin tuni yoomma sabni Amaaraa cunqurfamaadhaa nu wajjin gartee hiree takka qaba ha jennu taate eenyu gaafa satlaroonni gartee Minilik gabbu'ee dachi qullaa kannee fi damooza hin qabnu kunoo kana warra isaa jeen. So waa hedduutu conflict godha. Sanii fi I don't want to walk fine line gartee siyaasaa keessatti bikka tanatti hayyoonni responsibility guddaa qabdan. Because Professor Asaffaan I know hogguu self determination idu kanuma gartee second world war warri Ameerikaa gartee haayansani. Warri biraa ammoo waan kana double standard jira bikka tana yoo tanaafin jaamma jaarmayoota isin kaaftan
as a face value gartee kaafaawus ta'e abaa'oo nagaan biyya galu garuu bikka gartee afaaniin haa ja'anii malee hojii irratti gizee mirkanaa'u wanni kun totally opposite diametrically akka deemuun arkaa jira. So long qabsoo Oromoo keessatti haga waan kana addaan hin baafanne then gartee interestii Oromoo tajennu san what is common denominator tajettu san irratti wanni minimum program irratti illee walii galuu dadhabneef ni beektan seenaa gaafa ulfoo qabadhaa gaafa seenaa nin gabaabsaa kanaafuu bikkatan ammoo akkanumatti dhaabbiin keessa naagalaa warra biraati irratti immoo warri biraa capitalize irra godhataa waan kana ani just gartee clear stand bikkatan yoo define namaan goone walitti gartee makanii deemuu danda'u argumentii juun kaasaa galatoomaa isinitti hin deebise. Ayya ulfaadhu jaalkiyyaa galatoom. Profeesar gaafii kana lamaan wal faana nuu qabattu moo kana jalaa deebistu isa dhumaati. Kanan deebisee deema. Konseerni jaal abdiinaa gala garuu akkan ilaalutti uummata Oromooti murteessaa waan tokkollee waan sodaatamu hin jiru. Namni baan fedhe waan fedhe jechuu danda'a. I think waan tokko eeggachuun nurra jira. Unnecessary conflict Oromoo galtuumuun gareedha. Isuma jedhan ammaaf dhumarratti garuu uummata Oromootu murteessa. Warra Itoophiyaa ta'ee naftanyaa mootummaa naftanyaa deeggaru irraati warra sana akka isaan achi hin danne gochuun nurra jira. Self-determination jedhan that's one step. Garuu dhumarratti isaan miti murteessaan uummata Oromootu murteessa. Kanaaf waan sodaatamu tokkollee hin jiru. Tokkoffaa Itoophiyaa keessatti gaaffiin Oromoo hiikamuu hin danda'u. Itoophiyaan nama ajjeesuu, nama saamuu, gudeeduu, lafa namaa guuruu, keessumaa immoo Oromoo beekaa, Oromoo uummata Oromoo dhaabbate ajjeesuu, sabboonota ajjeesuu. Kanaaf isaan wajjin wanta tokko waan godhamu hin jiru. Garuu amma wanta baay'ee deemaa laansii hooggananii iddoo baay'eedha. Baay'ee kan nama yaaddessitu jira. Nyaapa bira kan nanne irraa kutuudhaan hamma danda'ame. Jara sanaa jiddattee naan ati dubbisitti dhufaa inni itti mudha jaarmaa fedheyyuu. It doesn't matter abii ijjiin alaansuun tataanaan warra gubbaadhaa kan dhuftu warra faannoo sirna Eertiraa sirna Tigree ijjiin alaansuun tataanaan gaaffii keessa galeera waan ati hojjettu. Maaliif isaan waan isaan deemaniif beekna. Kana Oromoon ilaalcha isaa kana baay'ee akka gaariitti hubachuu qaba. Akkam ilaaluttaan kun akka footi namni baay'een immoo waan biraachuu danda'u. Kanaaf naftanyaa wajjin olii gallee naftanyaa biyyisa ta'uu, naftanyaa haaraasa ta'uu, naftanyaa duriisa ta'uu waan Oromoodhaaf waan fidan jiru. Oromoon ofiisaa firii mataa isaatti murteeffataa. Kan inni kana godhu immoo pirogiraamiin adda bilisummaa Oromoo ba'ee Liberated Democratic Republic of Oromia ijaarraa isa dura waan biraan dhufu hin jiru. Ayye galatooma baskalaas jaallanii neetworkii kiyya natti fakkaatamu kan. Jaalchacha. Baskalas no warreen harka baastan buusaa gamtee isaa duwwaa yaada isaa ibsatu akkasitti kanaan booddee yaada biraan fudhatu. Okay, galatoomii. Profeesar galatoomii hangaafii hedduun qabu. Nuti dhugaadha akkuma ati jettetti hooggana Oromoodhaan ni kabajnaa. Hoogganni Oromoo yoo seera cabsu taate seera sun itti inneetuma amma inni seera cabseetuma waan fedhe Oromoo irratti hojjetu ka'ee nu taate amma duras waan akkanaa kanaatu deemaa ture. Hoogganni Oromoo hoogganuma isa wajjin jiru otoo inni hin beekne alagaa wajjin mari'ata. Hooggannummaanuu alagaa wajjin dho'isumatti mari'ata. Waa'ee Oromoo qabsoo Oromoo harka mirgaatiin harka bitaatiin
walabummaa Oromiyaa jechaati harka mirgaatiin Itoophiyummaa sun leellisa. Akkuma bara keessa kunne sunitti amma hoogganni amma jiru kun hoogganni yeroodhaa ka yeroodhaa amma jiru kun hawaboo ka yeroodhaati. Hoogganni Oromoon seeraan bakka buufattee ka yeroodhaati. Hoogganni kun amma qindoo wajjin marii gaggeessee jira. Qabsoo Oromoo Itoophiyaa bilisoomsuudhatti kuchiisee Itoophiyaa bilisoomsuudhatti jira. Amma qabsoon Oromoo nuti walabummaa Oromiyaa jennee dhiirti meeqa qeeroo meeqa itti dhumtee sadarkaa itti maatiin guutuun itti gabaddaa jirtu kanatti odoo jaarmeenyi Oromoo quban qabne murna xiqqaa tokko garee xiqqoo takka fudhatee simdottiin galee jira. Oromummaa sun Itoophiyaa bilisummaa walabummaa Itoophiyaatitti jijjiiree jira. Walabummaan Itoophiyaa sunii fi walabummaan Oromiyaadha wal cinatti eeyise waliin nu geesse. Mee Oromoon kamirraa qabatti Itoophiyummaa sun Abiyyi Ahmedis Itoophiyummaa sunii ni deemuu ni jira. Amma gaa hooggansi keenya kadirree jirus Itoophiyummaa dhaqee Itoophiyaadha fiduuf deema. Nuti walabummaadhaaf qabsoofna. Inni immoo Itoophiyaadhaaf qabsooma. Akkamitti hoogganni kun hoogganne jennee jala deemuu dandeenya. Hoogganni kun nuti hoogganna keenya jennee akkamitti itti amanna nuti akka mataa biyyaatitti. Ani akkasumatti mee akkamitti itti amannaa jettaati gamba keetiin gaafa Itoophiyaatti nu gale kunooti. Nuti walabummaatti amannaa inni Itoophiyaatti hin gale sindoo wajjin nu dhufee hoogganna sindoodhaatu taane jennii kunoo miidiyaa irraa dabarsaa jiranii. Mee maatiin kun qabsaa'onni kun maaliif dhuman inni Oromoo maaliif ganna qaba bakka tana keessatti mee akkamiin ilaalta? Already ibseeraan ani nyaabajin alliance uumuun hin danda'amu. Roongidha kanaaf yoo sana godhan gaafachuu qabdu waamtanii maaliif kana godhan jettanii. Jinaasaa naka yoo sana hin goonaa hin sirrii miti jedhaatti maa. Kanuma deebiin koo. Ayya. Galatooma. Jinaasoo hin danda'amu akkamii jinaasoo hin ta'u. Fuuldura dhaabbadhaadha amma dubbee walumaa gala hojii jiru harkan kenninaa fuuldura dhaabbadhaa falmadhaa wal gurmeessaa uummatatu caalaa nuun jechuu jirani ittuu jirra. Kanaa olii wanti biraan jiraatu guddoolfaadhaa Profeesar dhugaatti haala bareedaadhaan dhimma gadaa sirna gadaa irratti waa hedduu akkana hubannoon uumamu gootani. Guddoo ulfaadhaa egaa waan barbaachisaa ta'e bakka barbaachisutti dhimma walabummaa Oromiyaa dhimma gadaa Oromoo irratti yeroo biraatis haala barbaachisaa ta'een dhaamsota barbaachisaa ta'anii fi akkaataa silaa simfaana hiriirree qabsoo kana galmaan ga'uun danda'amuu fi hawaasni bal'aan itti hirmaatee awareness yookaan kaka'umsi guddaan uumamee beekumsaan akka dabalamanii nu wajjiniin akka jirtan si wajjiniin akka jirru walii dhaamna. Guddoo ulfaadhaa barnoota haala gaariidhaan nuuf kennitanii galanni keessan bilisummaa walabummaa Oromiyaa taatu isiniin jenna. Jaalalli biyyoo waan hafuu hin qabnedha. Dadhabaniiru sa'aatii dheeraa asirra turan. Jaalchicha ani wanni jechuu barbaadu barreeffamoota amma Profeesar asirratti iskiriirra nu barsiise kan akkamitti argachuu dandeenya. Wanni kun baay'ee intarastiidha waan taateef. Kanallee nu gaafadha Profeesar. Okay, Profeesar si dhaga'uu jirani. Raja Jamalan sini erga. Okay, ulfaadha. Kunooti deebisan. Jaaljamaali dhaamsa umurarratti yookaan Jaaljamaal Dr. Fuad Walduraa Duubaan dhaamsa nu dhaamati waan kana ni gudunfanna fayyaa ta'a. Jaalali waan hin hafne daqiiqaa takkatti waan rakkabsiiftu waan Profeesar rakkabsiiftu jira. Ali biyya. Lakki Aliin harkuma baase malee bira hin jiru fakkaata itti fufa. Bareeda. Profeesar galatoomee galanni kee bilisummaa walabummaa Oromiyaa ta'uu ulfaadhu nu keessa bulee nuuf ulfadhu. Tanaanii hin haftu har'a eegallee yeroo taanullee bal'inaanuu itti deebinaa nu qofaa miti hawaasa Oromootillee marii bal'aatti akka irratti nu hirmaattanii akkuma amma jenne kana uummata Oromootillee dhaqqabuudhaaf sagantaa qabna. Sagantaa barnoota miseensota ABO
biyya alaati torbaniin kan deemu kanarratti argamtanii barnoota keessan yaada keessan hoggansa keessan nu qooduu keessaniif galatooma ulfaadhaan bulaa dhumarraa egaa beellama nurraa fuudhadhaa hawaasa keenya keessatti soolumaan argamne hawaasa kana karaa tokkorra akka waliin deemnu jenna dandeettii keessan barruu qabnuun mala qabnuun seensota kanaa fi hawaasa kana jajjabeessuudhaaf wanuma cufaan nu bira dhaabbadhaa galatooma ulfaadhaa bulaa Dr. Fuad dhaamsi jiru waan dhaamatti yoo jettee dhaamannee asumaan eebbifannee xumurannu Dr. Profeesara ulfaatanii dadhabanii jiru. Dr. Fuad. Ayyee galatoomi isiin dhagaa galatooma dhugatti caqasaatiin ture gaafii cufaa'uu osoo hin ifatin qacellotti deebisee Profeesar Galatoomii jabaadhuu durarraa eegalee Oromummaa mataa namaa keessana quudhaan qabsoorra turte yeroo dheeraa daaretti hojii jechuu waan bika hedduutti walgahii irratti argamaatiin ture waan bareedaadhaa itti fufii ammoo face to face dhaabbannee saba kana hara tokkotti marsinee bilisummaa isaatiif akka shaffisu akka hojii hojjannu abdiin qabaa jabaadhuu Galatoomii karaan baname egaa nuni ifatinii sitti yeroo illee sirraa dheeressinuu ammoo sitti deddeebi'uuf teenyaa waan baratte waa'ee Oromummaa kana hanga mataa keessa gadi nu naytu si jalaan deebinu jabaadhuu Galatoomii jabaadhuu wajjin itti fufnaa kajuun qabaa Galatooma. Asitti naaf yeroo keessaniif baay'ee galatoomaa jabaadhaa sabboontota Oromoo namni biraan waan hojjetattaniin eeginaa amma dandeessan olaansoo kana bineensaa karaa kan danda'ame gurree biyya alaa jirru kunee dammaqina Oromoo ol kaasuu beekumsa Oromoo ol kaasuu Oromoon akka ol duukaa dhaabbatu Oromoon ormalee hin qabu Oromoon fira hin qabu diina alaa diina mana keessaa guutee ba'ee yoo warri sabboontotaa cimanii harka ol qabatan ol jaallatan ol kabajanii ol duukaa deeman ol ittiin mari'atan akka warra keenya duritti ol ittiin mari'atanii haasa'anii furmaata deeman malee karaa biraan hin jiru. Kanarratti jabaachuu qabnaa galatooma wanta naaf feertaniif guyyaa gaarii qabaatan. Ayyee ulfa. Itti fufi jaaljamu. Ayyee ulfaadha fayyaata galatoomaa egaa marsaa biraa wal argina eenyutu nu eebbise jalqabaan hin turre waan ta'eef. Okay jaallaba eebbannu guduunfi fayyaa ta'e. Kan fayyaata yaadichaa madeefti carraa kana nalaachuu keetiif galatoomi. Egaa barumsa baay'ee argannee Profeesar Asaffaa hundumti keenya hin beekna warri kaanis akkatti isaan miidiyaa irratti kitaaba isaanii akkatti isaan katabanii sabboonummaa isaanii Oromoodha akka gubachaa turanii diinni akkatti isaan irratti qabeenyuma wanni Oromoon du'a keessatti isaan wanni gugurdisuuf miti yookiin immoo kan jirudha dhugaa jiru abashaan akka isaan irratti bobbaatu kaan irratti hin jiru isaan immoo mammarraatti kutannoodhaan dheeratu ammasii gara fuulduraatti nufaa dheeratu nagaanaa jiraatanii baay'ee galata qabu gara fuulduraattis saba Oromoo istiraatejii eenyumarraayyuu galatooma egaa waaqni galannaa ga'u isaanis nagaa godhee umrii isaanii dheesse asiin ga'e immoo har'a barumsa kana nuu kennuun gara fuulduraattis waaqa kadhannaa akka umurii isaanii kennee warra akka isaanis akkanumatti dhiyaatanii nagaa isaanii kennanii waan Oromoo irratti qabsoon Oromoo kun akka karaa qabattee karaa bilisummaa nu geessitu qabattee akka deemtu warra nu barsiisan waaqni nagaa isaaniif haa kennu isaan faanayyuu akka nu barsiisan isaa godhu walgahii keenya kanas nagaadhaan xumurachuu waaqni galannaa ga'u warri immoo asirrattis dhiyaattanii namuusan otoo wanniin godhiin otoo waa tokko amala badaan agarsiisiin ulfina isaanii kennitanii gaabbii keessanis namuusaan gaafattanii isaanis namuusaan kabajaan isinii deebisanii baay'ee galata qabaattu galatoomaan jira gara fuuldurattis akkanumatti taafumnu wal kabajuudhaanii namuusaadhaanii nama keenya otoo waliin xinneesseenii yoo mallee
irraa kaatee namni itti amalaan itti himne namootatti akka deemnu waaqni nu haa godhu tokkummaa keenya jaalala nuuf haa kennu beekaa keenyas nurraa bulchuu wallaalaa keenya immoo waaqni nu haa beeksisuun akka beeku nuuf haa godhu beekota keenya hundumaa nurraa bulchuu qabsoo saba keenya waaqni saba keenya qabsoo inni harkaa akka waaqni jaba irraa kennuu fi akka diinarraanu ijoolleen keenyas akka diinarraantu waaqni tokkummaa irree isaanii fedhu waaqni waan nyaatan isaanii dhoowwatan waan dhugan isaanii dhoowwatin sabni isaanii immoo irree isaanii haa ta'u tokkummaan dhaabbatee waaqni ganu faana haa ta'u gara fuulduraattis waaqatu beekaa waaqa kan annaa irreen kan isaati kanaaf immoo waaqni itti haa guutuu hundumti keessanuu galatooma jabbii gurraaqxutti ijoollee taphattutti nagaadhaan gala nagaadhaan jiraadhaa maayikiin firiidha galatooma.